الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii tana yeroo hedduu deddeebisnee ni dhuftillee deebisnalleedha. Hadiisa gartee busraa fi hadiisa xalqii irratti wal dhaban. Hadiisa gartee من مس ذكره فليتوضأ hadiisa jedhu jira. Hadiisa mallee إنما هو بضعة منك hadiisa jedhu jira. من مس ذكره فليتوضأ أي ذكره ذكر غيره hin jenne. Namni gartee zakara isaa, qaama isaa kasaalaa, أيما امرأة مست فرجها فلتتوضأ jechuullee ni jirti, ni jirti jechuu. Dubartummaan feete yoo gartee qaama isii kasaalaa ka qabattu taate, uduun isaa ni bada, uduun isii ni bada. Dhiirallee akkasuma. من مس الذكر وضوء hadiisa jedhu qabatan warri gartee nama biraa, qaama saalaa nama biraa yoo qabatu taate ni bada warri jee kana qabatanii jechuu. Hadiisa kana gartee hedduu ulamaa'in irraa dubbattee akka gartee zakara nama biraa ka muramee lafa taa'u yoo qabatanuu akka hin banne, ijoollee afaadaa wayitarraa jijjiiran yoo gartee ka dhiqan taate, qaama saalaa yoo qabatan taate akka hin banne, Sheekh Mahamad Wallolleen kitaaba isaa Zakhiiraa keessatti irraa dubbata akka wanni kun hin jirre. Tanaafuu namni tokko yoo gartee ijoollee haati abbaanis afaadaa wayitarraa jijjiiru yoo gartee ijoollee tana qaama saalaa karraa dhiqu taate, irraa dhiqu taate bishaaniin, uduuni isiin badu, uduuni isaan illee hin badu akkasi. Maasha Allah. Asumaanuu yoo dhageeffachuu jiraatan deebiteef abdiin qabaa. Karaa gaafii itti aantu ceena, insha Allah. Warahmatullahi wabarakaatu. Gaafiin qaba. Gaafiin kee akkana jetti: mana arabaa keessa dalagu keessatti warri bira dalagu kun ofii musliimadhanii maqaa musliimaa himatanii hin salaatanillee hin sooman jechuudha. Soomallee akkuma barbaadan godhanii, ogguu ijoolleen isii soomtellee isin xixiqqoodha, hin goddaamtanii, hin soomina jettee dhoowwiti jechuudha. Kanumarraa kan ka'e hin soomanillee hin salaatanii. Waqtii salaataa hedduu na cinqanii warri kun, keessattuu namittiin jechuudha. Yeroo baay'ee yoo an salaataadhaa fi waqtii salaataa geennaan fudhatte bakka kaate abaayaa hin deema jetti. Abaayaa seenan qopheessaaf utuman salaan hin gahin. Saniifillee narraa na dabattu. Yeroo an sidaajaarra kaadhee taninii dhiqadhee yoo an irra bahin jedhe, dhuftee duubaan natti iyyiti, hedduu tokko na naasifti. Ati yoon salaanni ana maam na rakkitaa yoo an jedhuuni, kootu waan asirraa barbaadu naa guutii ka'ii deebii taninii salaatii naan jetti. Ammoo isitu na uume, murabbitu na uume, salaata malee anummaan immoo dhufee taninii wanta ati barbaadde siin kennuun jedhe. Akkasumatti utumaan karaakkaruu deemee salaata. Yeroo baay'ee na cinqiti jechuudha isiin kun. Bakka kana taa'ee dalaguun kiyyaa diliin qabaa. Gini yoo asillee bahe isiin kafiilla kiyyaa miti. Gini aamata 2 ol bira tureen jira. Kan mana kana na galchee eessuma kiyyaa, amma eessumni kiyyaa galeen jira biyya. Bakka biraa haaji nabii bira dhaquu hedduu natti ulfaatee jennaan hedduu tokko cinqamee nan taa'a mana kana. Mana kana taa'ee akkanatti jiraachuu kootiif diliin maaltu narra jira? جزاكم الله خيرا. Uktii, waan jennu namni gartee ilmoo fi ijoollee xiqqishoos akka soomanan, sahabaan ergamaa rabbii ijoollee gartee waan akka intalishee faatti kannaniiti soomansiisan, tattaphachiisan. Hanga za'aa cinaafaa soomantee eegas booda ijoolleen furtii akkasitti tattaaffii godhan. Ilmaan xixiqqaa gartee ni soomanna jee soomanuu hin dandeessan jaanii dhorkuun hin barbaachisu. Ijoollee xiqqishoo gartee ama 7tti salaata ta'ejaadha. 10tti irratti humaadha jetti shari'aan islaamaa. Salaataas akka salaatan irratti tattaaffii godhuu, soomanallee akka gartee za'a lamallee taatumaan soomanne ijoollee gartee gizee dadhabanaa furani. San akkasi. Taan immoo tateetii gartee wayitaati salaata seentee isiin siyaamuu cal jalaa jee, wayita salaata seentee sitti iyyitus cal jiyuu si salaati. Yoo akkana si cinqitu taate gartee biraa deem. Biraa deem. Yoo immoo gartee gara biraatti naaf rakkoo jettee obsiitee wajji jiraadhu, ani gartee ni salaataa dura za'aa salaataati eegas boodaan si godhaa jiin, waan isiin feetu lafa kaa'iif. Akka histii gartee waan hin taane duubaa nama yaamuun hin ta'u namni tokko eega salaata seene. Kanaafuu wallaalummaan jahliin beeytaa quraanni afaan arabaatiin bu'us waan diin jedhu, waan gartee hadiisni jedhu irraan beekan rakkoodha jechuudha. Akkas. Waan isin irraa barbaaddu ofirraa lafa keessee bika isin hin yaamne. Akkas. Bargariin oduma gartee gizee ati hidhatte beekaa waan biraatti yaaman akkas. Asirratti namni gartee fedhinnaadhaaf shaawaaf yoo qabatte jammii olii godhan ulamaa hin gariin. ومنهم warri gartee qaama zakara qaama saalaa shaawaaf yoo hin qabatiin humaan qabu. Shaawaaf yoo qabate uduun ni bada warri jee. ومنهم شيخ الإسلام تيمية وشيخ محمد ناصر الدين الألباني وكذلك عثيمين. Warri gariin immoo ulamaa'iin ومنهم شيخ محمد ولو وشيخ محمد أمين كرو. Warri kunilleen ulamaa'iin biraalleen gurguddoon waan ja'an abadan shaawaafis ta'e maal ta'e إنما هو بدعة minkaan shaaramee jira. Tanaafuu abadan gartee namni qabannaan uduun isaanii bada jedhanii ati alaa kullaal khilaafa isaanii irraa qabachuurraa irraa fagaadhaa jenna akkasi karaa gabaabaa. Ayyee, fincaan daa'imaa hoo akkamii jenshee? Waan kana deebi'aa oltilleedha. Fincaan daa'imaa, daa'ima gartee amma dhalatee aananuma dhugu. Dubartii yoo taate, dhiira yoo ta'e, dubartii yoo taate nyaattuu nyaachuu eegaltus, amma eega dhalatte baatii 2, 3, 4 taatus, dhiirilleen akkas. Ka dhiiraa bishaan ofirra ganna hixa yoon isirra fincaane. Ka dubartii immoo ni dhiixa. Tana shari'aan lafa kaa'e. Ibnu Maajaa irratti gartee Imaamu Shaafiin akkana akkana dubartii waan dhiini gartee farjii irraa dhiini yaa'uuf maali maali jedhanii kana cufa gartee keezii lafan keenya shari'aan. Waan takka hin dubbanne, shari'aan waan isin jette alaxuul fudhachuu. Maaliif akkana ta'a? Ka dubartii dhiqanii ka dhiiraa akkamitti gartee bishaan irra ganna kan jechuun filosoofii keessa sineeti. Filosoofii keessa sineeti. Kanaafuu shari'aa Islaamaa waan shari'aan وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا jala seenti. Akkas. Kanaafuu bikki ta'anii waa ta falaasafanii miti hadiisni rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه, aayanni quraanaatis akkas. Ayyee, gaafii itti aantu ceena inshaallah. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafiin kiyya haadha tiyyatu amrii ta'anii rabbiin isaanii araaramu. Achumaan yeroo sana jechuun akkanatti illee inni as wanta beekullee hin qabu. Naannoo keenyatti illee yoo ta'e immoo nama yoo bakka awwaalata irratti yookaan immoo maqaa barreessanii yookaan immoo qalamii dibanii, kun immoo wanta akkuma naannoo keenyaa guutuutti immoo wanti kun kanaafuu immoo yookaan immoo kun awwaalallee lafatti yookaan lafarraa kan ol bahuu hin qabu jettanii, sunillee immoo kan naannoo keenyatti baratamaayyuu miti, namni siriyyuu ol baasayyuu deebi'eetiin immoo maqallee irratti barreessanii yookaan immoo deebi'eetiin kun fakkiin jiraan fakkiin addeessaa jechuudha, fakkii addeessaa kana jechuudha irratti godhu jira, wanta akkasii kana yeroo ala kulla haalii anamma haadhatii rabbiin isaanii araaramu inshaallah abbaa warraa kiyyaa fi taableettii kiyyaa fuudhetu achi qalamii irratti diban jechuudha. Qalamii irratti dibanii achi maqaleen irratti barraa'ee, warra maqaa irratti barreesse immoo warra naannoo tolchuutu irratti barreesse. Kanaafuu maali jechuun kun awwaalillee ol ka'ee jira, haga tokko ol ka'ee jira, badheeyyuu ni mul'ata. Kanaafuu mee maal gochuun nurra jiraata isin? Ayyee, fixxe isinis. Waa'ee qabrii ol fuudhuu. Naagales naagale kanatti godhadhu jechuudha. Suudii waan ati jette nuuf hin galle, mee irra deebii barreessi gabaabsi inshaallah. Obboleen teenya waa'ee qabrii irraa dubbachuu jirti gabaabdutti. Qabrii taakuu takkaa ol dabarsuun haraami, dhoorkaa shari'aa Islaamaatti. Takka sanii taakuu takkaa ol hin dabarsan. Eegasii nooraa dibuu irraa illee dubbattee, maqaa irra katabuu irraa illee dubbatte. Gasuutti deemna. Nooraa dibuu akkasumatti ammaas maqaa irra barreessu. Qabriin taakuu takkaa ol dabruun qabdu, kuni waan rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه hadiis sayyaatti dubbatee jiru. Dhoorgaadhaa, haraami. Deebi'anii ammaas nooraa dibuunis dhorka, hadiis sayyaatti dhorke rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. وكذلك maqaa irra barreessuulleen mamnuu'a jechuudha. Maqaa irra barreessuulleen mamnuu'a. Tanaafuu maal godhuu qabnaadha? Maal godhuu qabnaadha? Dandeemugaa irraa gartee gad xiqqeessu. Ol kaate san gad deebisuun laazima san. Akkas maqaa irra barreessifatanis simintumaan gartee liishoo godhanii irraa dhaamsan. Aadaa huwa. Ayyee, gaafii itti aantu ceena. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله gaaffiin qabaa, gaaffiin kiyyallee akkas jetti. Abbaa kiyyatu amirii rabbii ta'ee jira. Abbaan kiyya sun yeroo jiru gaaffii kanallee kan dura gaafadhe naan deebine inshaallah. Abbaan kiyya kun Soomana guyyaa 28 qaba. Soomana guyyaa 28 qadaa ofirraa qaba osoo hin kafalin. Akkuma guyyaa lama soomaneen Ramadaan hin soomne, guyyaa 28 osoo hin soomaneen karaa akiraa deeme, karaa ganda akiraa deeme. Abbaan kiyya kun erga du'e amma amata 2f deema. Wagguun sanaan akkuma abbaan kiyya du'een maallaqa biyya ergee sadaqaa miskiinaa kennaa jennaan illee warri akka isaan itti baasan sun nan amansiisne. Wanna kanaaf amma soomee ofirraa kaffalamoo, soomanii ofirraa kaffaluu qaba moo, qadaa isaa kana moo sadaqaa miskiinaa kennuun narra jira? Maaltu narraa eegama? Hukmiinsi akkamiin isiniin jedha? Baarakallaahu fiikum, jazaakumullahu khayran. Wanni jiru, soomana gartee namni arra silaa boru gidee soomanaa seena ja'an, yoo soomanni odoon seeniin duratti yoo ka du'u taate, sigalee faman shahida jee Rabbi subhaana wa ta'ala, soomana ittiin dhaqqabne, soomanaa seenu guyyaa tokko guyyaa lamaa yoo ka du'u taate umaarra hin jiru. San san yoo gartee eega odoon soomanin yoo ka gartee akka guyyaa 2 soomanetti yoo ka du'u taate, yoo guyyaa 2 gartee akka soomanetti yoo ka du'u taate, yoo wanni jiru duuba aslan shari'atti wanni gartee namni beekuu qabu, Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, man saama, man maata wa alayhi siyaam falyasum anhu waliyuhu, hadiisa jahu jira. Wanni kun duuba ulamaa irra wal dhabde, ulamaa irra wal dhabde. Akkitti isaan irra wal dhaban, soomanni kun soomana nadriitii jaan. Aksarri gartee ulamaa'iin soomanni kun soomana nadriiti, soomana nadriiti ka gartee warri irraa baasuu qabu soomana nadriidha. Kibaarri gartee ulamaa'iin akkas jaan. Gariin immoo soomanuma kana haa soomanii jaanii. Masalaan tun hedduu gartee akkaan itti wanni jahutti irra guddaa laalutti soomana nazriiti. Kanaafuu Egaa namichi kun osoo fayyin du'ee mee beeku? Waa takka irra hin jiru, wanni irra jiru hin jiru. Amma fakkeenyaaf fayyaa dhabee dhukkubsatee Ramadaana keessa Ramadaana furuu ture. Egaa Ramadaanni bee booda fayyee. Fayyaa ta'e soomana kafaluu osoo danda'u osoo hin kafalin yoo kafatu taate kamisan? San kana gartee irra jira. Kana irraa kafalamuu qaba. Kana irraa kafalamuu qaba. Osoo deebii san kafaluu danda'u dhiisee waan ta'eef. Dhiise. Hayyee, gaaffii itti aantu ceenaa. Obboleettiin teenya abbaan sii kana keessaa kam akka ta'e asumaan haa laallattu. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله gaafii tana qarallee gaafadhee ture, garuu naaf hin deebine. Inshaallah abdiin isin eeggadha kanaa deebistanii. Gaafiin tiyya akkana jette: ani ummaa lama qaba, takka tana deette, takka tana guddiste. Tana guddiste, tana deette tuni na deettee ji'a 2tti tana guddiste tun irraa na fudhatte. Tanuma beekaa, tanumaan na guddise. Isiin ji'a 2tti eega isiin irraa na fudhattee tanumatu harma na hoosisee na guddisee. Erga isiin irraa na fudhatte tana deette tun amrii taate. Tana guddifte tun ammoo na guddiftee sadarkaa kanaan eega na geette an biyya ambaa deeme amrii taate. Isiin amrii taanaan awwayta san oo akiyyaraa kaka'ee sadaqaa baaseef. Garuu sadaqaan kun shamarran ala deemtirraa hin geeffamuu jedhan. Sadaqaan kun yaani haqa tiyyarraa baasee, humna kiyyarraa baasee hin geeffamu hin geeffamu? Akkamitti ilaallama shari'aa irra keessatti jechuudha? Isiin lammaffaan haadha tana deete dura oolchee tana deete duubatti hambisee tana guddistee dura sadaqaa baase. Diliin bakka kanatti maaltu narra jira? Akkamitti ilaalama? Yaani diliin narra jira, garuu guyyaa takka rahmatallee yaaduuf hin daganni jara isii jechuu. Ammallee eega tunillee amrii taate lachinuufu ani guyyaa takka rahmata yaaduuf irraan oolle, guyyaa takka salaata keessatti illee du'aa illee kadhatuuf irraan oolle. Garuu bakka kanatti tana deette dura tana guddifte sadaqaa baaseefi maaltu narra jira diliin bakka kanatti isinin jedha. Ayyee, inshaallah gaafiin tiyetanuma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dura gabaabdutti sadaqaan gartee shamarran biyyarraa deemee, liannahu shari'aan islaamaa tun dubartiin gartee amna deemuu, kophaa deemuu hin hayyamne, haraami san beekama. Dubartiin takka biyyarraa kaatee, Finfinnee kaatee, Suudaan dhayxee, Suudaan irraan qaxxaamurtee Masri dhaquun haraami kophaa isii takka. Biyyarraa kaatee argeessaan maaliin bishaan gubbaa Yemaniin achiin gartee Suudii dhaquun haraami beekama. Walaa xayyaaraan kophaa isii gartee deemulleen haraami beekama. Walaakin yoo dhayxee hoo, yoo dhayxee hoo, achi dhaquun haraami. Kophaa isii deemtee dhaquun haraami odoo abbaan hin jirre, obboleessi yookaan jaarsi hin jirre. San haraam ta'uu beeyne. Gaafii lamadaa tagartee obboleeyyiin ta'e jette, haadha na deette odoon gartee isii duran dabarsin, isiif hin godhini, sadaqaa irraa hin baasiniin, tana guddisteef, tana guddifteef sadaqaa baasee gartee sadaqaan irraa godha, irraa godhe. Maaliif ennaan tana gartee isii dhalte tun kaawuta isii deesse waa takka gartee mi'aasiitis hin beektu, ji'a 2tti gartee fudhatte, isiin luuysise. Walaakin wanni godhuu qabdu, uktii teenyaa, haati teetilleen tasi dhalte yookaan tasi deesse haqa guddaa sirraa qabdi. Ta si guddisteilleen haqa qabdi, tasi deessee irraa haqa qabdi. Kanaafuu aayyoo tee tasi deesseefis sadaqaa baasi. Kun huquuqul waalideyni jala kan seenne. Kanaafuu amma wallaalummaaf goote waan sanii walitti hin deebiini. Isaan lachuutiif illee raamata kadhadhu. Ammallee waan gootu Abshira. isaan lachuu sadaqaa irraa baasi. Ija irraa baaftu akkas. Hayyee, namni tokko Ramadaana dahee guyyaa meeqa soomana eegalaa jetti moo maal? Gaafiin takka addanaaf hin baane. Ramadaana keessa deessee moo? Ee, namni Ramadaana dahee guyyaa 30tti soomana eegamu maal maal? Gaafii isa waliin laaqamte xiqqoo. Zeenaba, irra deebii gaafadhu mee. Irra deebii sirreessi, siif ilaala inshaallah. Salaamu alaikum Rabbi biyyatti warahmatullahi isin haa dachaasu. wabarakaatuhu. Gaafiin kiyya jaarsaaf jaartii turanii ilmoo takka walirraa qaban jechuudha. Ilmoo sanis haadhuma mucayyootti guddise. Muhaajir biyyaa, abshir. Mucayyoon immoo abbaa manaa kanaan wal ta'uu dhabdeeti gara biyya namaa deemte jechuudha. Biyya Arabaa jirti ammaan tanaaf. Gaafa san, gaafa biyya Arabaa dhuftu kana, isiin horii isii, horii isaa irrallee waan tuqxe takkas hin qabdu. Garuma addaatiin fudhattee dhuftee waan qabeenya isaa tuqxellee hin qabdu. Wal dhabbiitu jira guyyaa san garuu. Hoo deemsa isii kanarratti waan qabdurraa illee na gargaari jetteen jennaan, lakkis hin gargaaruu ta'eetuma gurguradhu deemii jedhee, horima keetiin deemii jedheen. Hayyee lama jetteeni, eegaa horii kiyya gurguradhee ka deemu taate, an jireenya itti fooyyessuuf deemu kun jireenya kiyyaaf keeti. Jaartii tiyya jettee nan eeggatini, jaarsa kiyya jedhee sin eeggadhu jetteeni biyya Arabaa kana dhufte jechuudha. Egaa biyya Arabaa kana dhufte amata 5 amma amata 6f deeman. Hangana gidduu wal quban qaban jechuudha. Waan irratti ergitee waa addunyaa isa biraa qabdullee hin jiru. Wal quban qabanii, na hiiki yoo isin jettuun gali sirraa hiikaa jedha. Warri isii immoo yogguu deemanii qaadi shari'aa gaafatanii, qaadi shari'aaleen isiin galtu malee hin hiinu jedhanii. Wanti kun akkami? Laazima intalti tuni qaadii shari'aa afotti isaa wajjiin wal bira wal bira dhaabbatanii walirraa buusuu qabanii? Halala ta'anii nikaa walirraa buusuun kun akkami? Shari'aa Islaamaa keessatti, fakkeenyaaf, isiin biyya alaa teessee inni biyya keessa jira, wal biratti dhiyaachuudhaaf rakkoodha, addaan fakkeenya gidduu tana jiru guddaadha jechuudha. Asuma teetteetiin narraa buusii yoo jetteen, ani sirraa hin buusu, lakki galtu malee jedhaan. Warri isiis yogguu qaadi shari'aa dhaqan, qaadi shari'aalleen isiin Sheekh, dubbiin tun nagama dheeratti malee akkasuma. Ikhwaani, wanni jiru waan takka beeka. Dura jaartiin amrii jaarsaatiin malee biyya alaa deemuun haraami, innillee hin galle akkisuun haraam alayhi. San akkas kaatee deemtee deebitee adda turanii na hiiki jetteen, na hiiki jetteen, eeruma feeti, innilleen didu jira. Wanni kun yoo jaarsi gartee gale jeen galuma, jaarsi gale jennaan galuma. Yoommoo keeziin itti gartee sababa maalitti gartee biyyaa gallakkiftee gartee deemtee sallaa lama qaadii shari'aan isiis dubbisee isaas dubbisuu ni danda'a, ni danda'a. Waan itti gartee wal ukkaamsan hin beeknu nuti irraa. Qaadii shari'aanis waan biraatiin ukkaamsuu mala. Irraan beeynu. Qaadii shari'aan isaas gaafatee maaliif gartee na hiikisin jetti. Jaartii tee tana maalitti adda deem gartee wal dhabdanii biyya biyya Suudii dheyxe. Isiis gaafatanii isallee gaafachuu danda'a. Qaadii shari'aalleen hanga ati galtuu gartee isinii kunuun hin taatu. Hin taatu. Qaadii shari'aalleen kana beekuu qaba. Maaliif waan kana jaa Maaliif waan kana jaa Kanaafuu dubbiin qaadii shari'aa bira jirti nu bira hin jirtu nuti. Akkas. Hayyee kara gaafii dhufteetti dabarraa gororri soomana ni furaa hijan sheekh. Hin furu. Hayyee soomana keessaa haadha manaatti hojii osoo naasahuu mazii yoo kanarraa bahu taate soomanni kiyya san akkamiin laalamaa jenna. Masalaan masalaa khilaafa jumhuurri ulamaa'ii waan jaan ni balleeysaa jedhan. Jumhuurri maal qabatanii yada'u xa'aamahu wa sharaabahu yada'u shahwatahu liajli shahwaa isaa naayecha dhiisaa hadiisa kana qabatan. Walaakin waminhum Sheekh Muhammad Naasir Diin Albaanii hin furu hin balleeysu hin balleessu maal fannaan daliilii tokko itti hin jiru waan gartee balleessu as fidaa Ibnu Hazmi Zaahirii fi Albaaniin akkas jedhanii jumhuurri ulamaa'iin immoo yada'u shahwatahu shahwaa isaa if qaba mazyiin shahwaadha wajji haasawee yoo wajji haasawee karraa bahu taate mazyiin kun namni jaartii yoo dhungatu mallaarra dhungata eessarra dhungata afaan keessa dhungata dhunguun akkasitti dhufte Tasmiin bakkuma kaana yuqabbiluni jette Aishaan wa ana saa'im wa huwa saa'im namni wayita jaartii afaan keessa dhungatu rubbamaa irraa ba'uu mala irraa ba'uu dhabuu mala tanaaf warri gartee yoo gartee maniyyiin kun yoo bees hin baduu soomana warri jee odoo soomana qabuutu afaan keessa dhungataa Hawwi tanaafuu gartee akkasi dubbiin. Hawwiin koo jannata maaltu malte jannata rabbi siif haa kennutti uumaa hawwitu sanii wali si haa baasu naarin yoo jannata barbaadde hedduu. Namni amma gariin beektaa sheekha sagaluma dubartii yoo dhage'u karraa ba'u jira abbaa manaa haadha manaa waggaa hedduu walirraa fagaatanii tattaa'u jiran kungaa balaa biraa keessa bu'ee jira yeroo gartee Kun hin ta'u sagalee yeroo isii dhaga'u soomana aa haadha manaa dawwalee kafiitii wajji haasa'u jira mi waan akkas akkasii Kun jira. soomana keessa waan akkasii godhuun hin ta'u. Hin ta'u. Oowwa biraati kun. Hin ta'u hin ta'u. Oowwa biraa kaasuu hin qabu. Ayyee gaafii itti aantu ceena inshaallah. Soomanni hanga ba'u eeggadhu. Maasha Allah osoo soomanni hin seenne waa'ee akaama soomanaa kanarraa obboleeyyan keenya kan garee irra gaafii boru ni gaafatta yoo rabbiin fedhee warrichi irra gaafii gaafachuudhaaf soomana keessa ni dhungata islaam salaam ati nagarre hayyee warra qabu gaafadhu akkam isin dhungata jin soomana keessa Gaafiin isin gaafattan waa'ee akaama soomanaati hojii tolerra irraa to'ataatu warreen garee irra gaafachuu teessanis insha Allahu ta'ala boru gaafii ni qabna. Torbaana sadeen kana gaafii hin gaafanne hedduu mirga keessan dhiibnee turre takotteef dhiifama jechaa boru gaafii gaafadha insha Allah. Dhiiraas ta'e dubartoonnis gaafii gaafattan keessatti gaggabaabsitanii gaafattan daqiiqaa amma gaafiin tun irraa irraa kan gaafatamte taamma dhiyeessu jiru tun ta turte gaggabaabduun biraa deebitee dhedheertuun tun boodaan ta'e ilaa ammaa turuu dandeesse. Gariinis osuma jirtuu fanu jala haqamuu turte akkas akkasi gaafiin dhedheertuun daftee hin deebitu. Saniif gaafii osoo daqiiqaa tokko bira hin kunne gaggabaabsaa gaafadhaa yoo guyya duraatti anaa deebituu barbaaddan osoo sekondii 30 bira hin kuchiifne gaafadhaa. Yeroo gabaabdutti isinii deebite kuma arkaa jirtan jechuu. Kanaaf gaafiin isin gaafattan waa'ee ramadaanaa wajji walitti haa rarraatu hedduu maaliif jennaan ramadaanatti achi deemna osoo hin beekne waan hin taane keessa buunee akka baatii guddoo kabajaa qabdu ulfaattuu tana akka hin taanetti kan irraa hin dhumne waan silaa irraa fagaachuu qabnu hunda irraa fagaachuuf waan silaa hojjechuu qabnu hunda hojjechuudhaaf gaafiin teenya akaama soomanaatiif walitti haa rarraatu inshaallah. Akkasii gaafii itti aantu ceena. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ustaadota keenya fi amiirran garee tanaa Waalaikum salaam baarakallahu warahmatullahi fiikum wabarakaatuh. wajazaakumullahu khayran. Rabbii yaada muraada keessan isin haa guutuu. Gammachuu biyya lamaanii isin haa Amiin qunnamnu amiin. jecha gaafiin qabaa insha Allah gaafiin tiyya. Maallaqa Suudii kana 500 Suudii tanarra suuraa kahbatii jira. Maallaqa kana hoggaan nama dhukkubu jalan dalagaa nama dhukkubu kana mustashfatti mana haqamatti hin deema. Dubbii soggaa gaafatan akka kiyyatti ari'aa Maallaqa gaafadha. kana hoggaan mana haqamaa dhaqu kana Akka kiyyaa fi yoon akka nama gariitti. shaanxaa xiqqaa keessa fannifadhee Akkuman abaayaa ofirraa qabuun sagaraa seenee rakkoo maalii qabaa mee ittiin gaafatama deebiin tiyya takka tana. Lammaffaan dhibee sukkaraatiin qabaa. Dhibee Rabbi si haa sukkaraa fayyisu. kanaa fi bishaan adda bahuu hin dandeenye. Ramadaana dabreen odoon umra deemuu afur soomana kana afur furee gaafa umra deemu afur fure soomanni kun akkamiin narraa baha? Himneen finnuu baay'ee nu dhaabbata guugaan kun sun dhufe kalee nu tuttuqaa tuqaa baay'eetti irraa kaleen teenya jargaa. Ayyee. Soomanni sana akkatti irraa bu'uu himaa fi meeshaa nama dabalee daamuree. Osoon umra deemuutiin soomana bira dabree guyyaa 3 fure. Ka duraa maallaqa. Gaaffiin isii maallaqa duraa. Maallaqa maal turre maallaqa laa Kaabaa turre jira kaabaa. Maallaqa gartee kaabaa turre jira beekta rakkoo laa fi kaabaa yoo gartee barruu quraanaa yoo qabaattee gaarii miti. Alaa kullaal kiisha keessa kaayyattee tuma ol seentaan. Kiisha kaayyattee tuma sagaraan seentaa. Akkas walaakin tagartee laa illaa qabdu namni eeggachuu qabaa. Hedduu gartee ulamaan irraa dubbattii wanni kun irra godhamuu hin qabu sila. Irra godhamuu hin qabu. San akkasii kaabaa yoo qabaatee oluma seentaan. Kiishatti gartee yoo ala kaa'uun ta'u ala keenyaan hattuu fudhata. Hattuu fudhata. Himneen finnuu baay'ee nu dhaabbata gu. Rabbi nurraa caccabsu buqa. Ayyee. Hello. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Gaafiin qaba. Itti fufi si dhageenya. Salaata keessatti attaayyaatu gisee ta'an yoo Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad irra qabanii yoo yeroo lammaffaa ta'an maal qaba yoo attaayyaatu guutuu hin beekne? Si galtee ishee. Ka duraarratti Dhageessanitti attaayyaatu duraarra maal jettee Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin qaraanaa ka duraarratti akkasii. Qaree lachan saayyoon qaree fi attaayyaatu hunduma saayyuu wallaalu yoon kanaan salaatu maal qabaani? Salaanni koo baaqila. Jechuun lachuu irratti hin jenne. Lachuu irratti yoo hin jenne, lachuu irratti yoo attaayyaatu guutuu hin beeku beeksanii. Ayyee, barachuu qabda malee barachuu qabda guuttee bara guuttee. Ay, ammas barataan jira. Kanan duraan salaate yoo kana namuma eegines na hordofuu qabe baay'ee Yoom tokkoon barachuu qabeera. Yoom beeyne homaa sirra hin jiru garuu amma baradhu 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 jee guututti jee. Okay, inshallah. Birrii masjida Nairobi galchuudha jedheetan diraama 500 jedheen ture ustaazanatti. Ayyee. Birrii kana akkamitti galchuu hin danda'aniin lakkoofsa ustaaz hin qabuun? Sheekha siif ergina ayyee booda. Kasheen war si ergina. Awoon hawaalaan cinqiina keesseeti gaddeebi'aa ooluu dadhabee. Ustaaz anas irratti ergi. Naan si erga kasheen. Kanaaf ishii garoora yalla. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam usiituma isarratti ergi. Ay boona. Yalla. Ayyee ayyee. Boona dalagaa naa baaftee hawaalaan. Assalaamu alaikum. Dhiyoota nama sheekaa siif geessa. Hawaalaan dalagaa naa baaftee bismillah duyan. Rabbi si haa gargaaru wallahi dhugatti jaata ajaa'ibaa jirta. Rakkoo uummata keenyaatii fi akkasuma rakkoo amantii teenyaatiifis dhaabbachuun dirqama nu hundarra jirudha. Dhugaa. Rabbiin isin haa gargaaru wallahi hawaasa keenya kan moyyaalee irra jiruuf hanga ammaatti illee waa hedduu buusuuf jirtanii. Uummanni keenyaas haa galatooman kan garayyuu kana baasii erganii si cinqu jiran kun. Akkas akkas. Qabaataniiti fayyaan dalagatanii harkatanii ergu jiranii kana caalaa fayyaa fi qabeenya rabbi haa kennuu fi isinillee rabbi isin haa dandeessu isaan sanillee rakkoo keessa rabbi nu haa baasu. Gaaffiin obboleettii teenyaa waan jette bishaanii wajjin adda bahuu hin danda'u dhukkuba sukkaraatiin qaba. Rabbi haa fayyisu sanii jechaan gara umraa osoo hin deemuu guyyaa 3 soomana fure soomanni sana akkamiin irraa bahaadha. Rakkoo tursiisa. Waan takka bishaan adda bahuu hin danda'u fakkeenya doktorri warra sukkara qabu sukkarri kun sadarkaa qabaa beekaa. Sukkarri sadarkaa qabaa. Sukkara gartee doktorri nama sukkara qabu ka gartee nyaatarraa adda bahuu hin qabdu xiqqoo gartee beela'uu hin qabdu. Kajeen. Kajeen ka gartee doktorri nagayaa doktorri gartee dhugaa dubbatu ragaa beef hukmiin isaa hukmii nama gartee dulloomee ama 120 dhufe. Ama 90 ama 100 seenee beela obsuu hin dandeenye. Jarri kun fureeti guyyatti gartee kiiloo 3 fi 2 cinaa hanga gartee 3tti irraa kafala. Ruuza ta'ee, paastaa ta'ee, mokoronii ta'ee, garbuu qamadii ta'ee. Tanaafuu namni sukkarrii akkanatti obsuu hin dandeenye illee san jala seena. Ibsitu abshir. San jala seena harkaan ifina laaquu jechuudha. Tanaafuu isii yoo gartee doktorri akka akkas ja'uun taate bishaan adda bahuu hin danda'u akka maleedha doktorri kana yoo kaja'uun taate waa kannu yookaan immoo yoo soomanuu dandeessi amma za'a tana ofirraa soomanuu dandeessi. Yommuu sukkarri isii laafaa ta'ee gartee warri beeku doktora gaafattee za'a tana ofirraa soomanti odoo kaan itti hin dhufne. Hayyee, gara biraatiin sheekh, namni tokko odoo qadaan soomanaa irra jiru kan addunyaa irraa gara fuula rabbii galu yoo taate, fakkeenyaaf soomana keessa fayyaa sababaa dhabuutiif jecha fure kuma reeffanne san eega soomanni beeboota akka danda'u kan kafalin taa'ee eegas qadaan itti ga'ee du'e. Namni kun osoo fayyaa qabu sababaa kafaluu dhabuutiin duutitti dhufte. Kanaaf nama kana maaltu irra jira, maaltu irraa kafalama, akkamitti irraa galchan qadaa san waan jiru gaafiin asirraa kaa jirti. Yoo gartee warri irraa galchan bareeda lanna'uu dayiniidha. Akka dayiniidha irraa sooman. Hayyee, gaafii biraatti tarkaanfanna inshaallah. Namni tokko kan muslimaa an muslimaa miti yoo ifiin ji'e amantii keessatti wanni kun dhiibbaa nama kanarra wayii godhaahi jecha kanaan. Namni yoo gartee ani yoon akkana godhe an muslimaa yoo jee yookaan ani gartee lafaa kee ani muslimaa yoo jee, wanni kun kalimaa khatara. Kalimaa gartee islaamummaa keessaa nama baaftu fa'a. Namni kun yoo wallaalaa yoo waan kana hin beekne taate. Kanaafuu ani muslimaa miti ati maal ree? Yoon gartee nama gariitu maal jaa intala isaatiin maal jettiin haati? Ani yoon gartee ulii mana kee dhaabbadhe naafet amaaraaf islaama jechuun bara. Suuraa harkarrootiin Ani Yahudaa fi Nasaaratti hin deebi'aa. Abaarsa ajaa'ibaati. Yoo ka dhaabbattu taate Yahudaa fi Nasaaratti deebiti. Dhugumaan. Dhugumaan. Shakkii malee. Maaliif wanni kun khatara. Eeggachuu qaban. Naafet amaaraa islaama intal jettiin haati gartee intalaa. Taarraa geessaa Naafet amaaraa islaama jechuun akka dubbii qabdii beekadhu. Taarraa geessaa waraabessa turooyya. Akkas ee. Kanaafuu dubbiin hedduu khataraa, namni wallaalaan jarjaruun qabu. Jarjaruun qabu. Hayyee. Bishaan adda bahuu hin dandeenyu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii qaba guddaa. Gaafii kiyya kana jetti. Obboleettii kiyyaa kan gaafadhaa. Obboleettiin kiyyaa gaafa biyyarraa baatuu nikaa irraa qabdi. Isillee abbaa nama warra qabutti abbaa kiyya dirqamaan qabee illee illee ji'a tokko waliin deebisee qaalii abbaa kiyyaa fuutee jalaa batte. Ji'a tokkoon booda jalaa battee karaa biyya Arabaa dhuftee, isii karaa biyya Arabaa dhuftee waggaa 2n booda abbaa kiyyaa dawwattee heerumuun fedha abbaa kiyyaa nikaan irraa fuutu jetti. Ii biyya Arabaa jiru ani nikaa irraa fuutuu hin danda'u jedheen abbaa kiyya. Abbaan kiyya illee nikaan irraa fuutuu hin danda'u jettee dhiifteeti karaa biraa nama biraatti jettee heerumte. Heerumte illee amma dawwattee heerume nikaana godhi nikaa irratti shari'aan hin ajajju. Shari'aa irratti nikaa irratti shari'aan hin ajajju, nikaa nikaa irratti hidhamuu nikaa tokkuu jedhee. Isiin illee ilma ateerroo kalaqxee nikaa ofiis nikaan kuni filayyuu akka haraama ta'a nikaa irratti hidhamu kana hin beekna. Amma isiin ilma namicha kanarraa ilma argachuuf deemti. Nikaa durarraa buufnee kaanee nikaa isa boodaa kana halaala goonammoo nikaa duraa kana akkamitti irraa buuftuu qabna? Namichi hin buutuu nikaa hin kennu jedhe dhowwate. Inni birrii fedha, birrii naa ergi jedha. Birrii naa ergi nikaa sirraan buufta jedha. Nutillee haala akkamitti nikaa irraa buuftuu dandeenya? Haati hiriyaa ta'e biyya Arabaa keessatti irraa buuftuu hin dandeessu. Ammas deebinaan immoo gaafii koon lammaffaa, yeroo kana jara nikaa malee hammana waliin jiraataaru kana aftaariinee kaanee walitti deebisnamoo isiin ilmoo irraa argachuuf deemti namicha kanarraa immoo jara kana akkamittiyyuu nikaa jaraa halaala jaraa Hayyee. Ikhwaani, wanni jiru eega intala takka heerumtee odoo jaarsa qabdu kaatee deemtee jaarsa duraa ka biyya dhiifte san gartee itti lakkiftee dhiiftee jechuudha. Duraanuu wayita gartee odoo jaarsa qabanii biyyaa ba'an takka nyaatanii dhuganiif hin danda'an galaa yookaan takka sani yookaan jaarsa keessan kana jaarsatti beekaa fidadhaa fidadhaa if bira waillaa yookaan shari'aanu isin hin ayyamne dura gartee isin biyyaa ba'uu. Ikhwaani, warri gartee jaartii namaa takka sani talamadaa odoo abbaan keessan abbaa kee abbaa isii dawwaltee odoo jaarsa qabduu jaarsaan na'ii ketteeni jaarsa hiiku dida galtu malee isinii hiiku ja'an muka maallaqaan gana kannii ja'an abbaan nikaa na godhe ittiin abbaan kabiraa laallattee jechuu abbaan nikaa nikaa gubbatti akkamittiin siidhaa sirrii dhuga baana abbaan nikaa nikaa gubbatti akkamiidha yookaan jaarsa sii kana ka maallaqa ergi jedhuun kana maallaqa ergitee fi maaf irraa ni isifne. Maallaqa ergiteefi ka isii kumaan goone. Maaliif ka biraa jaalatte? Ka biraa jaalatte heerumuu feete abbaan na godhi jetteen abbaan dide nikaan nikaa gubbatti hin ta'u jee. Diddee abbaatti dhiiftee ilma adeeraa wakkalattee nikaa godhatti. Eessa jirani wanni kana baaxila. San gubbaan garaa ulfa garaa qabdi. Nullee eegaltan ammaas dubbii tanaani. Dubbii gartee tanaa. Tanaafuu ulfa garaa qabdi. Maa dhaalika sanii walii ilaaladu baaxila. Wanni kun ummata kana adda ari'anii sigalee eegas booda nikaa kaan irraa buusanii haareen nikaa godhan. Yaa dhiiroo yaa dhiiroo tana gartee wallaalummaa guddoo. Tuniifuu mushkilaadhaa rakkoo ajaa'ibaa ta'e tanaaf jaartiin namaa gandaan bayinaa yoo baatan woo jaarsii ifirraa hiikuu feetan waan inni nuu kan jaan firraa kannaa fi firraa hiikaa balaa biraa keessan bu'inaa. Ka gartee achitti isin jana januttuu numa kannitanii kannaa fi firraa buusa akka gartee dilii jalaa baataniif. Kaanuu isinirraa guuruu jira. Riyaala 5000 meeqa 7000 sirraa guuruutti hin jiru. Kana firraa kannitee fi ibidda jalaa yoo baate hoo dilii biraa waan inni naa ergisiin jetti gad darbii. Duraan gartee jalaa deemte itti gad darbi inni chaansii tana fayyadama. Gaafa kaan akka gootee beeytaamii dhiiftee deemte. Sigalee dhiiftee deemte. Maa dhaalika inni illee chaansii eeggatee gaafa ati heeruma feetu beesse maallaqa gad ergitu malee sinii kuusin jaa. Chaansii isaati. Ayyee sheekh asirra gaafii maaliif birrii yeroo hiikamsaa maaliif birriin barbaachisaa jiru? Yeroo hiikamsaa maarii isaatti gartee gaafate. Yoo maarrii duraan bira dhiiftee Isii jibbe isii jibbe. Isii jibbe. Maarrii biyya dhiiftee biyyaa baate hoo? Isa biratti. Isa bira dhiiftee yoo baate gaafachuu hin qabu. Jaahila. Isiin jaahila inni jaahila. Sanuma fudhachuu qaba. Sanuma fudhatee dhiisa. Ayyaa. Sanuma fudhatee hiika. Akkas tirfii yoo gaafatee warra wal dhabde walumaa Ayyaa. Yoo gaafas gartee maallaqa biyya teenyaa 5000 kanneef 10,000 godhee gaafachuu ni danda'e hin danda'u hedduurra wal dhaban warri gariin ni danda'e jedhu warri gariin ni danda'u jedhan hedduurra wal khilaafan hedduurra wal khilaafan tanaafuu khilaafa jalaa bahuuf waan inni gartee kanni jeen kanni teetuma gartee yoo ofirraa hiike irra wayyaaf yaa shamarran keenya tanaafuu dubbiin gartee hedduu alaaf 100,000 gaafachuun ta'u lakkii baadhila miskiina 100,000 gaafannaan eessaa fiddee qabanneti eessaa onni gooti. Kanaafuu dubbiin akkas eeggadhaa eeggadhaa wanni kun halaaka wanni kun nama balleessa nama balleessa ikhwaanii. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni kun badii guddoo badii guddoo wayita gartee biyyaa baanuu dubbiin wanni taate akkas. Dubbiin dubbii khatariidha. Hayyeeme. Jibba jibba isii jibbee na hiikee jirtiin maallaqa naa kannitu malee sinii hiikuu ja'an maallaqa naa kannitu malee sinii hiikuu ja'an ogguu san isiilleen kannitee fi hiiktii jechuu jibba. Akkuma inni gaafa isii fuudhu maallaqa kanneen fuudhee. Kanneen dhufeetti amma isii jibbee Maarrii kanneen fuudhee. maarii akkas. Isiilleen gaafa ifiitu. Akka gartee hadiisa jaartii Saabit ibnu Qays. Saabit harka isaan fedhuu silaa islaamummaa sodaa malee fuularratti hin tufaa jetteen rasuulaan. Salawaatu rabbi islaam alayhi. Duuba maal feeta? Akkana hiikuun fedha. Ataruddiina diiqa ta'u ooyiruu isaanii deebiftaa fi tamaarii gaafa kaan sii kanna iddoo eeniin deebisaaf. Aboo ooyiruu fudhadhu hiiki jee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Atillee maarii fudhattee duma hiikta. Wanni maarii naa kan ija oofsaniif. Kanaafuu dubbiin hedduu garaa nama nyaattee wallaalummaa jaarsi wallaalaa isii wallaaltoo tanaaf nama waa beeku malee hin heeruminaa. Nama waa beeku gisee jennu ka sodaa rabbii qabu ka salaatu ka dalagatu san heerumaa. Isinillee dubartii wayita fuutan ta ibaadaa qabdu ta sodaa rabbii qabdu san fuudhaa. Ta ustee isin dhiiftee deemtuumi. Biraala deemtu gaarii miti. Maal maal faayidaa qabdi ta dhiiftee deemtu? Maal deddeemaniif maal? Wayita inni gubee deemti beektaa isinis. Wayita inni gubee kaf godhee deemti. Isaa waa takka irraan beeku. Takka irraan beeku. Kanaafuu wanni kun hedduu gartee garaa nama nyaata. Wannummaan gartee jaarsa jaartii rakkoo guddoo fidee wallaalummaa jaalattanuu jibbitanis. Jaarsi wallaalaa jaartii wallaaltu. Kana rakkoo guddoon. Ummata rabbi sodaatu. Ummata ibaadaa godhu osoo ta'anii akka inni rakkoon kun cufti hin jiru. Isiillee nama ibaadaa qabu taatee nama rabbi sodaatu osoo taatee gandumaa'uun baatu sila. Gandumaa'uun baatu. Akkas dhugaa walitti himuu gaarii beeta. Wannummaa wal qabnu hin jirtu. Sigalee maaliif jennaan shari'aa yoo bahan gandaa'uun baan rabbiin hun dhiisu jedhanii kophaan baan jaarsinis jaartii dhiisee hin deemu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ayyee sodaa rabbii qabaachuun nama diin beeku isaan lachuu ta'uu. Akkana. Seera rabbii akka eeggatan isaan gooti. Seera rabbii yoo eeggatan seerri jidduu isaanii. Akkamma seera gartee mootummaa fi waa cufa mootummaa nama seera qabdi. Seera mootummaa san jallifaati si darban, si hidhan, si dhiisan. Idan seerri rabbii kun yoon eeggamne namni jiraachuu hin danda'u. Keessaa jaarsaa jaartii wajjumaa jiraachuu hin danda'an. Seera rabbii yoon eeggatin. Wanni nu halaake tana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafiin tiyya waa'ee heydii irraayi. Heydiin koo akka akka deddeemti. Sila aadaan tiyya guyyaa 5 ka ta'u guyyaa 4 narraa baddi. Yoo an narraa badde jedhee dhiqadhu immoo natti deebiti. Gaaf kaan immoo yoo dhiqadhellee ima achumaan hafti. Garuu waan inni isii naaf hin galu dirqama guyyaa 5 sana eeguu qaba moo eeguu hin qabu. Akkasuma immoo Heydiin dhiini heydii kun zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi dubartii garii guyyaa 7tti irraa dhaabbata. Dubartii garii guyyaa 3tti irraa dhaabbata. Dubartii garii guyyaa 5 naadira ni takkatti dubartiin gartee guyyaa tokkotti guyyaa tokko ofti irraa dhaabbatu. Guyyaa tokkichaatti dhufee guyyaa tokkicha dhaabbatu ni takkatti. Kanaafuu wanni kun ikhwaanii wanni godhuu qabdan dubartiin yoo heydiin har'a gizee kaan guyyaa 5tti irraa dhaabbatti. Guyyaa 4 yoo irraa dhaabbate irraa dhaabbatee qulqullooyte isiin tun qulqullaa'uun isii akkitti beeytu amma qaamni isii kasaalaa goggogu qulqullaa'ee jechuudha. Amma hoo wanni akka bishaanii dhufu bishaan qulqulluun jechuudha. Bishaan dura heydiin irraa yaa'ee bishaan booruu dhufee maal je'ee bishaan qulqulluu wayita isiin jibrii bukkee farjii keessa keessee wayita ilaaltu bishaan qulqulluu yoo baasee bishaan xaliilli dhufnaan dhiqachuu dandeessi. Eega dhiqatte booda guyyaa 5 guyyaa 4 sanitti yookaan 5tti eega dhiqatte booda qulqullaa'ee eega isiin dhiqatte booda yoo booruun ka dhufu taate walaysa min alhayti. Walaysa min alhayti heydii irraa miti akkas jette Ummu Salamaan. Kanaafuu hadiis sayyaatti wanni jiru akkuma gartee ummahaatul mu'miniin jaanitti yoo eegee xaaharanne booda heydii irraa eega xaaharanne booda yoo gartee wanni akka sufraa fi kuduraa ka agarru taate walaysa min alhayti eega xaaharanne booda odoon xaaharatin duratti immoo gartee yoo ka dhufu taate yu'addu min alhayti heydii irraa ja'ama heydii irraa lakkaa'ama. Kanaafuu ukhtii teenya guyyaa 4 san ka dhaabbatu taate gizee kaan guyyuma 4 sirraa dhaabbatu taate deebi'ee yoo inni gartee guyyaa 5tti achi tarkaanfate itti dhiisi. Itti dhiisi eegi hanga gartee inni qulqullinni sii dhufu eegii guyyaa 6ffaa xaaharadhu akkas godhi. Erga heydiin sun narraa bade haga guyyaa 3 4 takka bishaanuma taliila kanatu qaama kootirraa ba'a. Garuu wanti warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazota keenya baarakallahu fiikum jazakallahu khairan. Rabbi jazaa kana jannata firdawsi isin haa kennu. Gaaffiin kiyya akkana jetti. Gaaffiin kiyya mucaa tokkotu biyyaa ba'ee dhufe. Ramadaana barreen gaddaa darbee keessa biyyaa ba'ee dhufe. Utuu Ramadaan hin gahin jechuudha. Utuu inni biyya alaa jiru bakka shabakaan jiru utuu inni biyya alaa jiru Ramadaanni qabame Ramadaanni hiikame. Amma kanaani zakaan fixirii jechuudha irraan kaffalamne. Zakaa fixirii yookiin muddii irraan kaffalamne kanaati biyya inni achii kaffalata jedhani inni immoo biyyaa naa kaffalama jedhe dawwalee hin barre. Kana maal gochuu qaba? Immoo ati isa dhufu wajjin walitti kaffaluu qaba moo immoo waan biraa immoo kaf baasuu qaba ofirraan jedha. Baarakallahu fiikum gaaffii kana naa deebisaa jazakallahu khairan. Fixriin yoo nama dabartee amata kaan gartee ta amata dabree nama kafa yoo nama dabartee amata kana kafalaa wanni jaaman jiru. Guyyuma sanuu iida booda annaan sadaqaadha malee fixriin jedhamtu. Akkas. Salaamu alaikum. Oh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha. Nagaa fayyaa. Wallahi nagaa fayyaa alhamdulillah yaa bu Abdusalaam naan jaa Suudiin irraa hin dawwala. Ayyee. Yaaboo waamota kaasi gaafadha je'eeti yaaboo ni jira ni beekaati homaatu nara keessiin gaafadha jeetti bilbile. Aya. As beeyta aduun biyya tanaa turta akka takkaa takka. Norway. Ah, Suudiin, Suudiin, Suudiin. Suudiin. Suudiin, Suudiin. Aya. Maghriibni halkan irraa akka isin biraatti toora sa'aa 8 fi wayii kana taati. Ayyee. Isaan guyyaan isaanii gabaaba akka malee. Halkan sa'aa 2 isin bira akka akka Afrikaatti halkan sa'aa 2 fi wayii taha. Ayyee. Halkan sa'aa Maghriibaa fi shaayii mee warri miseenjera dawwalta miseenjera nuti hin dawwalina. Qoy guuta kanaa obsi akkasumatti. Ayyee. Ayyee. Haya maghriibaa fi shaayii Maghriibaa fi ishaa'ii walirra butanii salaatanii rafuu ni danda'amti. Ammaas garamaas waan dalaga deemnu jecha ishaa'iidhaas waan gartee halkan keessa kaanee salaalu jecha. Maghriibaa fi ishaa'ii walirratti bunnee salaannee rafnee subiidhatti subiinis waan sa'aa keessa qabnu jecha dararamu taati. Maghriibaa fi ishaa'ii walirratti as bunnee salaannee rafnee Sa'aan turan gama walitti danda'amaa dhiyaate. waan jaallattu oofanii dubbisuun isaati. Wallahi waan gootu gabaabdutti ani zaa biyya teessanii tun naan galtu sheekottii Siwudiin jirtu gaafadhu. Bar sheekotumaatu akki ja'an. Maghriibni kunuu eega halkan akki deemee taatee taa halkan toora isin bira sa'aa 2 fi walakkaa fi karaa kana. Ayyee. Suudiin. Ishaa'iin ammoo halkan isin bira sa'aa 5 fi wayii taati. Ayyee maghriibni sa'aa 2. Garaagarummaan nuuf Maghriibni sa'aa 2. sa'aa 2 fi wayii. Haya ishaa'iin sa'aa 5. 5 fi cina. Ishaa'iin sa'aa 5 jechuudha. 5 fi cina. Subiin ammoo sa'aa 8 fi cina isin bira halkan keessa jechuudha. Garaagarummaa sa'aa 2 qabdee hundinuu. Inni duba tanaafuu maghriibaa fi shaayii walirra salaatu dandeemaa. Ni danda'ama waan jedhanii jira dubbiin tun ni taati dhiiroo. Wallaahi nu biratti hin taatu. Yeroo addumaan hin qabani jarri kun lachuu yeroon isaanii walirra Hin ta'u, yeroo hin ta'u. qaban. Walirratti gartee amatuu gartee walirra salaata maghriibaa fi shaayii usaa rafaan hin jirtu. Maaliifin ji ammaan tana cinaan gartee ganama dalaga waan deemnu jecha halkan kana ammaan tana yoo gartee maghriiba kana salaateetiin rafa jette maghriibni nuun ni tura. Ammaan subii gartee hirribni siin kutee subii maali hirribni siin kutee ishaa'ii si dabruun malaa waan ji'urraa ja'aniiti hin danda'amu. Hangam takka hangam adda fagaata salaatonni kun hangam takka adda fagaatan maghriibaa fi shaayiin. Toora sa'aa 2 sa'aa 2 2. Maghriibaa fi ishaa'iin garaagarummaa sa'aa 2ti. Maal akkana salaan adda fagaata. Akkasi wallaahi. Ammoo addaan fagaachuu qofa osoo hin ta'in halkan keessa tarreessa hamma hoggaanu biraa halkan sa'a. Wayii rakkoo jiran beektaa warri Suudii kun shan. Norway daran. Guyyaan isaanii waa xiqqishoo tokko qofa guyyaan isaan qaban. Halkan kana osoo maghriiban salaanne halkan walakkaa gahe. Shakka. Osoo aduun jirtu halkan kuteechi. Isaan halkanii kuttee jechuudha. Rakkoo addaa jiran soomana kana fa'aa keessaa hedduu rakkatan. Salaatan maghriiba irraa ba'an ishaayis maghriiba irraa ba'an faxaran ishaayis salaatan taraawwii waggaa salaatan subumatti aansan ammas. Akka malee yeroon isaanii gabaabduu. Hayyee gaaffiitti aantu ceenaa rabbi haa laaffisu warracha jiru silaahuu cittoo nama buusee qeensa nama dhorku jedhanii rabbiin akkuma bakka jiranitti obsaas namaa kanna rabbi obsaa kan nuuf obboleeyyan keenyaaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qabaa gaafiin Deemtu kiyya hagu illee Somaaliyaa irraa mucaan tokko dhaamsee waggaa jaanarraa dura jalaa qaabnamta. Asalaamu alaikum. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffii takkaan qaba si'a. Ayyee gaafadha argeessa argeessarraa dawwalte Soomaaliyaa. Eewa Somaaliyaa deena falmataadha. Oo falmata ayyee. Falmata. Eewa ilkee namni dhukkubu yeroo soomanaa dawaa ilkee irra kaayee ilkee wal qabee taa'uun akkami soomana ni so'a. Dawaan ta'a akkami wayii laagaa gasseenti. Gadi hin seenu hadhaafuu gad dabarsuu hin danda'u laakiin ilkee itti fayyadama. Ilkee irra kaayatee akkasitti yoo liqimsuu baate homaa rakkoon qabu. Suudii miti, Suudiin jira kiyyaan. Ayya ayya. Saudiin. Jazakallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أستاذ، جزاك ربي جنة الفردوس سنياديس إن شاء الله. Suudiin Gaafin qaba. Suudiin. Gaafin tiyallee salaata yoo geesse jedhee akkuma subhaan Allah jedhu quba kiyyarratti gisee 10 اللهم صل وسلم على نبينا محمد nabiyyi keenya صلى الله عليه وسلم rahmata buusechuu gisee kun ammallee achumaan deebisee gisee 10 قل هو الله أحد qara yoo salaata geesse jechuu yaani lakkoofsuma ittiin geeffatuuf quba kiyya kana irratti qara'a jechuu akkamtu narra jiraadha, rakkoo ni qaba jechuu kiyya. Akkuma subhaan Allah jedhu quba kiyya irratti deebi'ee tuttuqa sara osoo hin ta'in اللهم صل وسلم على نبينا محمد yoo jedhe gisee tokko qubuma tokko irra lakkaa'adha jechuu rakkoo ni qaba. Akkuma san قل هو الله أحد illee gisee 10 qara'a inshallah. Gaaffiin lammataa immoo Meetan deebisa. Obboleessi keenya Suudii sii miti, Suudaanii sii miti, akkasii hubadhaa obboleeyyan. Suudaanii miti, Suudii Maal miti. haaran isaan. Akkasii miti. Namni tokko salaata wayita geesse اللهم صل على محمد ogu 10, قل والله ogu 10, waan dhufne waan dhufne ikhwaani, waan dhufe dalaga. Namni salaata irraa wayita bee أستغفر الله أستغفر الله gusadi jee, اللهم أنت الصلاة ومنك السلام تباركت ربنا ذا الجلال والإكرام jee, سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، سبحان الله 33, الله أكبر 33, الحمد لله 33, akkasitti tana zikrii tana godha. قل الله 10, اللهم صل على محمد 10, wallahi waan hin dhufne kuni. Kana alatti Jara Soofiyyaa akkasii godhame. Kana alatti اللهم صل على محمد jechuu dandeessa. Salawaata rasuula irra buusuu, salawaata rabbi islaam alayhi, namni guyyaa tokko 10 irra buusee daran gartee sawaaba guddaa argata. San akkasi. Kanaafuu waan jennu nukti zikrii biraa, zikrii gartee لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر, tanaji akkas gabaabdutti. Qulwallaas yoo qaraate sawaaba ajaa'ibaa qabdi. Salaatuma booda yeroo ati itti aadaa godhate kanatti osoo hin taane yeroo biraatti akkas. Yeroo sadi gartee qulwallaa yoo qaraatte akka nama quraana fixeeti sawaaba keessatti. Sulusul quraan jedhin, nisful quraan hima maali, sulusul quraan jedhin. Akkas inshallah yeroo biraa qara obboleettii teenya. Yeroo san سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر 33, 33, 99, لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلى الآخر. Arafa abbaan kiyya karaa akiraa deemanii mana manna dhufanii, alhamdulillah, yoo salaadhullee du'aa ni godhaa fi sadaqadhaafillee mana manna dhufanii situ nu baase, situ nu baase naan jedhan. Ani immoo luka isaanii kana qabadhe قل هو الله أحد irra qara'a. Manaamni tun akkamii isinin jedha ustaas? جزاكم الله خيرا. Maal naan jette? Siitu nu baase nuun jedhanii. Wallahi manaamni khayrumaati, sadaqaa irraa godhi, du'aa'ii godhiif. Du'aa'ii godhiif, du'aa'uma heddummeessiif. Rabbi siif araarama. Khayriidha inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii takka qaba. Gaafiin tiyya waa'ee sihiriiti jechuudha. Akkuma beekamutti as mucattii takka na bira jirti. Garaa isii keessa dhukkuba jecha, yeroo kamiyyuu garaa isii keessa hin dhukkubaa, natti ol deema gara kokkee jetti jechuudha. Haakimi illee geeffamtee jennaan raajii gisee kaatu homa takka garaa kee keessa hin jiranii jedhanii, isii garuu yeroo hedduu ni dhukkuba jechuudha. Waggoota hedduu si lakkoofsistee jirti. Isa kana namni ammoo akkuma beekamu manni gama Habashaa waa deddeemu kun immooyyuu mana yaalaatii miti, isuma mana Habashaa san deemu ofirraa hiisisi yoo sihirii taate jedhaniini, achi deemuudhaaf ammoo tiyyuu wanti kun shirkiidha jedheeni ani gama kiyyaan jechuudha. Kanaafuu mee hadiisaa fi quraana irratti maaltu jira? Dawaan akkamitti, dawaa akkamiiti wanti kun garaa namaa keessaa bahuu danda'a? Isin jedhee isin gaafachuu barbaada. جزاكم الله خيرا ustaazota kenna. Mee waan sihirii kana bal'isaatii irraa nu dubbadhaa, hedduu itti cinqamaa jirra jechaadha. Namni gartee siiriin itti jirtu ganda siirii dhaqee lamada shirkii biraan seenu dhorka, shirkiidha. Yoo siirii si godhan quraana irra qarai, quraana irra qaraajiin. Warra dawaa godhuu jira, warra quraanaan namarraa hiikuu jira. Quraana gartee dawaan siirii quraana. Rasuula صلوات ربي وسلامه عليه siirii Labid ibnu Asam itti godhee mu'awwadatayniin irraa hiikkatte. Kana alatti namni gartee ganda siirii dhaqee ganda gartee siirii fiifuu balaa biraa fidhalu, shirkii biraa seenu. San akkas dhugaadhaa yoo siirii itti godhan hin danda'anii jechuudha. Kanaafuu ganda siirii, ganda shirkii guddoo namni gartee siirii irraa hiikna jee ganda siirii namarraa hiiku yoo dhayite, warri sirraa hiikus kasitti hidhus saahire beekamaa. Eenyu sitti hidhee isaan ni beekan. Ni beekan, jinni itti himti. Kanaafuu ati quraanatti qara'i. Quraanni nurraa hiikaa jechuudha. Akkas. Maasha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiin kiyya wudu'a irratti. Wudu'a namni tokko eega mana fincaanii seenee booda bishaan dhiqatee, istinjaa godhee dhiqatee eega jedhe, bishaan san yoo ofirraa goggoysuu baate, bishaan namarra yaa'u sun najisa moo najisaa miti? Gaafii lammataa, tasbiiha yeroo godhan quba harka guddaa, harka mirgaa quba guddaa irraan achi gara mirgaatitti oofammoo quba xiqqoo bitaa tanarraan jalqaban? Harka mirgaa ta'uun beekaa, garuu quba guddaa kanarraan jalqaban moo quba xiqqaarraan jalqaban? Qaba gaafiin itti aanu immoo, ijji Rabbiin sodaattee bootte guyyaa qiyaamaa ibiddi hin gubuu jedhama. Ija bichatu hin gubanne moo qaamuma hundatu hin gubanne? Bakka sana adda naa baasa. Assalaamu alaikum. Dura uduuni namarraa dhabdhab jedhu, bishaan kun najisa moo xaara? Xaara, najisaa miti. Takka sani chitti dhumattee. Talamadaa, tasbii quba gartee wata subhaanallah, alhamdulillah, allahu akbar jedhu, quba kanarraa eegala moo mu'abba guddoo irraa eegala? Asirraa eegaluu dandeessaa. Taayyiinni walitti dhufe hin jiru immoo kana lakkaawaa dhufe kanatti cabaa kanarratti gamanaan eegalaa, gamanaan eegalaan hin dhufne. Waan gamanaan eegalaa, gamanaan eegalaan hin dhufiniiniif hin rakkan. Osoniituma eegalan, bikkuma eegalan irraa mirga irraa taatus, harka harkimmaas godhan, harka mirgaati bitaan godhan. Riwaayaa Abu Daawuditti akkasit dhufte. Kana yaaqidu yamiinahu jetti. Harka mirgaati gartee ka Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi subhaanallah, alhamdulillah, allahu akbar jee godhu san. Akkasi taan ijji gartee Rabbi yoo jeche gartee boochee lan tamassuhu naar, ibiddi hin tuytu jechuun, ijuma qofaan gubanne moo qaama cufaa? Guutumatti, guutumatti gartee ibiddatti hin dhiyaatu. Akkasi sodaa Rabbii irraa eege burtee booyaa jechuun namni kun akkas. Warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazota, jazakumullah khairan. Gaafii wannan isin gaafachuu barbaade, wayita Rasuula irratti salawaata buufnu awwala maqaa isaanii dhoynee Rasuulli akkana jedhan alayhi salaatu wassalaam jechuutu irra filatamaadha moo alayhi salaatu wassalaam Rasuulli akkana jedhan? Yaanii salawaata wayita irratti buufnu maqaa isaanii dura oolchina moo, salawaata maqaa isaanii dura oolchina moo, maqaa isaanii dhoynee salawaata duubaan itti aansinaa? Kamtu irra filatamaadha? Assalaamu alaikum warahmatullahi. Maquma Rasuulaatu dhooynaan salawaata irra buufta. Enna'u nama dura maqaa dhooyteeti ka gartee waan inni gartee jee. Eenyu kana jee? Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi jetta. Ergamaa Rabbiitu jee. Nagayaa fi rahmanni irratti haa jiraatu jechuudha. Kanaafuu maqaa dhooynaan eega maqaa dhooytee salawaata irra buufta. Namni gartee maqaan Rasuulaa dhawamee salawaata irratti hin buufne, Sallallahu alayhi wasallam. Ammoo irra buusan. Salawaata gartee irratti hin buusin salawaatu rabbi islaamu alayhi, maal jette riwaayaan? Maal yakuun alayhi illaa kaan alayhi tira yawmul qiyaama. Sanii fi البخيل البخيل من ذكرت عنده من ذكرت عنده ولم يصلي عليه, akkasi bakhiila jechuudha. Kanaafuu waajiba Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi maqaan isaa dhawamee yoo salawaata irratti hin buusin hin ta'u jechuudha. Diliidha. Illaa adkhalahu naar. Hadiisa riwaayaa gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, riwaayaa imaa Ibnu Hibbaan odeesse. Minbara irratti ol ba'u jira, aamiin jee. Minbara dura irratti, lamadaa irratti illee aamiin jee, sadaffaa irratti illee aamiin jee. Maali yaa Rasuulallah, khutbaa godhee goyte inni gabbu'ee, maali minbara duraa irratti illee gidii ol baate aamiin jette. Lamada irratti illee aamiin jette. Sadaffaa irratti illee aamiin jette. Maali dubbiin tun jennaan, waan jeen bar Jibriiliin natti dhufee nama gartee haadha abbaan bira dulloomee manguddoo tanan tajaajilin kan sababaa manguddootiin ibidda sababa manguddootiin jannatan seenin, isaan tajaajiluun isaan hin tajaajilin, Rabbi jahannam keessa Rabbi haa fageessuun jee. Faqul aamiin, faqultu aamiin. Kalamadaa nama soomanni itti dhufee, soomanni itti dhufee jechuudha. Soomana kana gartee toobatee ka duraan lafa fasaada godhe. Soomanni wayita dhufe toobatee gama Rabbii deebi'ee chaansii tana fayyadamee soomana keessa toobaa tana hin toobatin, baatii soomanaa keessa kheyriin dalagatin, kanallee Rabbi jahannam keessa haa fageessu jee. Kaa baaru eenyu? Jibriil. Kaammiin jedhu eenyu? Rasuula. Jibriil afdalul anbiyaa. Ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii salaamu alayhi aammiin ja'a. Sadaffaa, nama maqaan kee bira dhawamee salawaata sirratti hin buusin, kanallee jahannam keessa Rabbi haa fageessu. Faqul aammiin, faqultu aammiin. Kanaafuu namni maqaan Rasuulaa salawaatu Rabbii salaamu alayhi biratti dhawamee salawaata irratti hin buusin ibidda seena. Shakkii takka malee. Tanaaf Ibnu Hajar Asqalaaniin fidee warri majlisa ulamaa'ii wayita barsiiftu, wayita maqaan Rasuulaa dhawame cufa hogguma takka darasaa fi sheekni salawaata irra buusanii eegas booda usaniituma qara ammoo mohoo wayita maqaan Rasuulaa dhawame cufa salawaata irra buusuu qaban. Gaafii 10 waa 10 waldhabbii 10 fideeti ta irra sirrii wayita maqaan Rasuulaa dhawamu cufa salawaanni irra bu'uu qabaa irratti sanirra walii galan. Akkas. Kanaafuu hadiisa kana daliilfatanii jechuun waajiba akka ta'e, namni maqaan Rasuulaa salawaatu Rabbi salaamu alayhi dhawamee cal jettee usteetuma dhaggeeffattu ka salawaata irratti hin buufne, illaa khuxbaa qofarra wal dhaban. Imaamni wayita khuxba jiru cal jaanii dhaggeeffatan immoo immoo gartee salawaata irra ni buusan. Tana tuni bikka tanatti waan dhufe nagarre. Warri garii waan jaan if keessa salawaata buusa. Isaa wayita imaamni khuxbaa godhu cal jaa dhaggeeffadhaa. Cal jeetuma dhaggeeffachuu qabaa. Warri gariin if keessatti godhuu qabaa. Walaakin cal jee dhaggeeffata. Hayyee gabroota Rabbii, maashaa Allah, salawaata buusuun sawaaba ajaa'ibaa qabdi. Man salla alayya salaata waahida sallallahu alayhi biha ashra. Ashra. Yeroo takka sallallahu alayhi wasallam yoo naaf isin asiyannu hoggu 10 Rabbiin nurra buusa. Kanaafuu salawaata keenya ka Rabbiitu caala, yoo nuti isarra buusu Rabbiin 10 nurra buusu, heddommeessinee buusuu qabnaa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Akka feete jii, feetus yoo maqaan isaa si bira dhaame sallallahu alayhi wasallam jee. Akkas insha Allah gaafii nama deebisaadhaa jirru tun wallahi barbaannee barbaannee gaafii tana deebisuu jirra malee gaafii arraatii miti, abbuma gaafii tana gaafatee yoom akka gaafate beeka. Gaafiin tun ta turtee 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 nu biratti hafteedha. San barbaannee gaafachuu jirra. Gaafiin dhiyeenya kana ergamte akkuma jirtuttuu nu jala haqamte. Akkuma jirtuttuu ni haqamte. Saniif gaafiin amma gaafachaa jirru tun tan dhiiraati moo tan dubartootaati laata, tami tami jechaa irra tokkotti hin jirru. Hogguma irratti uyne tan dubartootaa ta'uu isii arku jirra malee. Saniifuu obboleeyyan keenya kan dhiiraa gaafii gaafachuu as dura gaafatanii turtan, gaafiin teessan isinii deebi'uu dhabuudhaaf hedduu dhiifama nu godhaa isiniin jenna. Maaliif jennaan hundi keessanuu bakkuma takka gaafachuu jirtan, haa isaan illee isinirra gaafatanii. Haa ta'u malee teessan qofaa miti, tasaaniilleen teessanillee walumaanuu akka jiru nu jalaa haqamte. Tun ammoo tan zabana kana gaafatan osoo hin ta'in tan duri. Tan dur tan dhiiraa gaafii waa xiqqoo dhufa waan ta'eef hogguma dhufte san dhumti. Tan isaanii dhedheereysan waan ta'eef akkuma jirtu nu biratti hafti. Warreen duraan nu biratti hafan san keessaa irra deebinee tilifoona kana keessaa gaafachaa jirra. Tan duraan tilifoona san irratti ergamte akkuma jiruttu nu jalaa haqamte, tan zabana kanaa jechuu. Gaafileen torbaan lamaa ta torbaan tokko osoo hin dhumin gubbaan gaafatamte, ta gubbaan gaafatamtee fi ta dura jirtus walumaanuu ni haqaman. Akkasii dhiifama nu godhaa isiniin jenna. Insha Allah boru qaceeloo gaafadhaa hundi keessanuu. Warreen wali rakkoo ta'e, namni ichii nu ergu osoo nuti asii buufnee hin finne gaafa ichii bilbila isaa keessaa firraa haqu, bilbilli kiyya hin buusu asii. Yoo eegaan an buusee fixe booda isaan firraa haqan malee, osoo nan asii buufadhee hin finneen duratti isaan ichi haynaan asii bilbilli naaf hin buusu. Santu rakkoo ta'ee akkuma jirtu ni jirti, naaf hin buutu takkaan siidha. Saniifuu nuuf olchaa isiniin jenna. Insha Allahu ta'ala boru gaafadha. Wooma duraan gaafatan ta isinii fardii ta isiniin deebiin san irra deebitanii gaafachuu dandeessan, haariini biraa gubbaan dhufte san gaafachuu dandeessan. Hanqina gaa bilbilli nu gaffideef nutti hin mufatinaatti, yoo mufatanii jiraattanis dhiifama. Ramadaanaas deemu jira akkasi. Hayyee, gaafii itti aantu ceena insha Allah hundaafuu. Dhiifama obboleewwan kiyya, maabraatiin nu ganama nu jalaa badee amma deebi'a, kanaaf sa'aatii malee dhufe. Dhiifama, mee gaafii takka illee itti dabalachuu barbaade sheeka keenna. Gaafin tiyya ta lammaffaa ammoo, haati namaa tun jechuudha maaliif nikaa nama hin goone? Osuma haati jirtuu maaliif gara biraa nama deemsa yoo abbaan hin jiraatin jechuu? Maaliif waliyyii akkasuma qaadii kuni kuni maaliif barbaadama? Haati namaa tun tani nama dhalte jechuudha. Haadha tana Rabbiinuu kunoo haqa ofiitti dhaansee dubbate jettanii, nikaa irratti hoo maaf nikaa nama hin goone? Mee naaf himaa sheeka. Jazaakumullahu kheyran. Bakka nikaa kanatti haati tun maaliif namarraa fagaatti? Tana sheekaa waan jiru. Wanni jiru ikhwaanii, dubbiin gartee Haati nikaa maan goone? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yafaalu maa yashaa. Rabbal izzati wal jalaal wayita gartee haadhaa fi abbaa, dubbii haadhaa, dubbii abbaa wayita dubbatu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra guddaa dubbii haadhaa tanarra jabeessa. Gurbaan gartee Rasuulatti dhufee, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, yaa Rasuulallah, eenyuufin tola oola jennaani, ummuka. Thumma man? Eegas yoo eenyu? Ummuka. Thumma man? Eegas yoo? Ummuka. Ugu sadi. Eegas yoo jennaan, afraffaa abuuka jeen, abbaa keeti. Abbaa keeti. Idan duuba asitti ammaan tana maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaalleen kunoo abbuma, haatilleen haadha, maaliif abbaa afraffaa godhee, ugu afur godhee, haadha ugu sadi deddeebisee? Haqni abbaa hoo akkamitti eegamuu dhabe yoo kayyattu taate? Haati hedduutti laffaate. Amiina baati naam. Haati hedduutti laffaate, garattillee baattee. Wasayna al-insaana biwaalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin jee, wafisaaluhu fi aamayn an ishkur lii waliwaalidayhi. Idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walirra jaalchise. Haa ta'u, as deebi kan nikaatti haa dhufnu. Nikaa kana wanni gartee haadhaas nikaan gootu, eessumninis nikaan godhu, firri gara haadhaa nikaan godhu, firri gara abbaa nikaa godha lafa kaa'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Irra guddaa dubartii wani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayita gartee ragaa godhus, dubartii irraa wayita dubbatu, naaqisaatu aqliin wadiin jee. Naaqisaatu aqliin wadiin wayita jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi, dubartiin takka lafaa kaatee, bima, maaliin, alaysa jeen, wayita dubartii wayita gartee dhiinitti jiru, lam tusallii walam tasum jeen. Waan maxarsi. Ni salaatti, ni soomantii jeen. Hada naaqisaatu diiniin jeen. Naaqisaatu aqliin illeen wayita gartee ragaa nama lama, ragaa dhiira lama godhadhaa jee. Ganda keessa dhiira tokko malee kabiraa yoo hin jirre, dubartii lama fidaa dhaabaa jee. Taan taan akka yaadachiiftuufi malee aqliin irra irruumi, aqliin guututti irruu jechuu miti. Dubbiin bikka tanallee uummataa galuu didde. Dubartii meeqaa jira ta straight A fiddee dhiira meeqa daaraa gootu? Dubartii meeqaa jira jajjabduu ta gartee hojiin isiin hojjettu dhiirti hojjechuu hin dandeenye? Keessaa gurraalee tana fa'a. Si galee? Jajjabduu ajaa'ibaati. Dubartii gurraalee tana. Dhukkee dhukkee nama kaafti. Ba'aa isaan fuudhan naaf walirratti wayii fuuna. Hin dandeenye. Tanaan Hin dandeenyu. Tanaafuu immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maaliif dubbii nikaa tana, dubbii nikaa tana maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haadha tana didee abbaa harka kaaya? Dhiirti tun ta duraa obsa qabdii. Dubartiin yoo gartee haadha tana gurbaan badaan dhufee ayyo akkana jee dubbatees, intala naa kanni yoo jedhu, gosa inni haadha qabdiin gamaa gamana laaltu, hedduu garaa laafti dubartiin. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan kana dubartii harkan keenya, dubartii harkan keenya. Masalan fudhadhu, fakkeenya, osoo gartee xalaaqa kana jaartiin, dubartiilleen jaarsa hiikuu ni dandeessu jaani, dhiira dhumatteef sila. Guyyuu hiikaaltu. Dhiira dhumatteef. Yoo kun xiqqoo gartee isiiftee, kiyya ati na dabbartee, sadeenis hiikeettiin dawwaltee kannitiif dillimma suudii dhaqu kan silaa dhukkeetti kaasa silaa jaarsa. Sanichuma dhiisan. Achuma dhiisan, khalaas, kiyya barbaaddoodhaan si hiikeetiin jira, nageetti jettii wayita baarachi baate, wayita kabiraa agarte. Idan tanaaf Dubartiin takka xayyibaa fa'aa jiree taagaazii jette. Tanaafuu- Umurii Rabbi haa dheeressu. Tanaafuu wanni jiru haati aayyoon nikaa godhuu hin dandeessu. Tuni power Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin kanniniif, hin kannineef. Eenyuuf kannee? Abbaaf kanne. Abbaa, adeeranii fi warra kanaaf kanne. Yoo abbaan hin jirre, obboleessi. Yoo abbaan hin jirre, akaakoon abbaan isaa jechuudha. Akaakoon gartee intalaa godhuu danda'a. Ee, akkasumatti ofi abbeera kana kana gartee fira ilaa gosatti warri kun hin jirre. Tanaafuu haati nikaa godhuu rabbumaatu eegsii guddoo irra kaa'e. Tanaafuu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin ta'u jee fudhachuu. Maaliif Rabbiin aayyoo irra caalchisee abbaa gartee gutaka qofa godhee? Ayyoo gusadii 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 deddeebiseef maali jee namni gaafatu hin Akkas jiru. hin jaanne. Namni gaafatu hin jiru. Maaliif akkas godhee Naam. namni jiru hin jiru. Tanaafuu ni haallee waan jemmaas Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi dubartiin ifiif kennuu hin dandeessu. Namallee. Namallee kennuu hin dandeessu hadiisa sayyaati. Dubartiin takka ifiif kennuu hin dandeessu. Namallee kennuu hin dandeessu. Namallee nikaa godhuu hin dandeessu. Ifiif kennuu dandeessu. Silaa if kennuu dandeesse. Namni gartee humaa gaa dubbiin hin jirtu. Dubbiin hin jirtu. Tanaafuu akkasii aayyoon nikaa godhuu hin dandeessu koo qabaadhu akkasitti. Haa inni hayyootis kanuma biraati kopha jira. Akkas. Haati guyyaa isii kan diriirfattee taa'uu tolfattee ollaa yaammattee achumaa du'aa godhu malee isiin maaltu isii rakkisee manguddummaan dhiiraa hawaan jettee jettu. Akkas dubartoonni gariin beektaa hoggaa dubbiin jabaatte hoggaa biyyarraa bahanii karaa deeman yoo obboleettii cina qaadhimatan ifumaaf nikaa gootifaadha jejjeenaa jira Irratti. Ni heeti ifumaaf. Salaamu alaikum. Nuun nama Oh. gadi jennu. Amma deebi'ee saadhaan fudhadhee dhufe. Haaya dhuftee? Makriinni sa'aa 2 akka isin biraa sa'aa 2:28ti. Haaya. Ishaa'iin isin bira sa'aa 12:05. Halkan sa'a 6 jechuudha. Sa'a 4 garaagarummaa qaba. Halkan sa'aa 6 jechuudha. Ayyee. Fajriin ammoo halkan sa'aa 7:32. Ishaa fi subii walumarra jechuudha. Ayyee. Amma akka as jiranitti ammaa tana gartee sheekottiin gargarii asitti hoggaa gaafannu. Gartee ganamaas waan gartee kaanii kaanis kara barnootaa deemuu fi kaanis gartee waan kara dalagaadhaa deemuuf. Ayyee. Ishaa'ii tana finnee makriibarra salaanneeti rafnee hoggaa rafne booda subii tana kaanee subii tana hogguma sa'aatii tana salaannaa jedhanii cinaa warri kan godhus jira beektaa. Haaya. Amma akkasuma wajjin ramadaanillee as deeme warri gari gari gartee ramadaana kana gahee Yeshi anillee keessa hin danda'u. isa warri gari gari ramadaana kana gartee amma ramadaanni akkuma deemuuni halkan toora sa'aa 5 kana furutaa beektaa. Ayyee. Garii garii ammoo wartee warri garii warri suti gartee sa'aan tun dheertuudhaati su'uudii wajji furraa warri ji'uus ni jira. Ayyee. Himneen filmuu baay'ee nu dhaabbata guugaan kun kufu sun dhufe kalee nu tuttuqaa Ayyee. tuqaa baay'atterraa kaleen teenya dargaa taatee mammadootte dhabdee jirti akka. Akka fedhallee dadhabbii qabaatu hin ta'uu jennee warri dinnees ni jirra. Wallahi aslan beeytaa Norway fi Suudiinis wanni jiru sa'aan isaanii takka dheerattu amma ulamaa'iin gariin fatwaa godhan za'aan tana gartee sa'aa Makkaa irratti haa deeman yookaan sa'aa biyya ollaa isaanii irratti haa deeman jedhanii wallahi ani bee akkasirra an ammoo waan gootu ulamaa'ii isin bira jirturraa warra gartee waan Wama kana isaan siniin jaan fudhaa. sirriitti Himneen filmuu waan kana baay'ee nu beeku dhaabbata isaa yoo gaafattan irra wayyaa anii kun achin jiru dogongora Alo, keessaan salaamu seenaa. alaikum. Waalaikum salaam Haji warahmatullahi. duubata salaata kana hoo mee waan ragatanii qabdanii amma salaata Wallahi kana yoo an yoo salaata kana ergaa kulla jenne ammaa tana beektaa namni kun sa'aa bunu taati ishaa makriibni sa'aa 2 fi cina ishaa'ii sa'aa 6:05 subii sa'aa beekee naaf gala obboleessa kiyya guutumatti waan kana fatwaa irraa si godhuun fedhu. Si galeemma? Ayye ayye. Jazaakallah Naa galata. galee. Aya. Ayye ayye galata mashaa ayye. Aya assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ittiin sii banaa jecha inni dhaggeeffatu. Manni Maal jette? manni yaalaan so Maal jette mee? Haadha koo na jalaa dhukkuba. Rabbi haa fayyisu itti fufi. Opershinii taate. Ayyee. Opershinii waggaa 3 keessatti gizee waggaa 10 keessa gizee 3 opershinii taatee soomuu hin soomin jedhee manni yaalaa. Erga hin soomin jedheeni hin soomin jennaani isiin diddee soomaa oolti yoo soomaa ooltu kana kaatee hin dandeettuu lafaa hin dhukkubaani nama 10 lulluuqachiisi malee hin soomin jenneeni mee akkam ustaaza yoo akkas jenneen nu'u garuu isiin hin sooma jettii nu'un dhooggina mee akkam. Nama 10 ta lulluuqachisan hin jiru waan gootu gizee fayyite soomanti furi jaan furi jaan itti himaa haa furtu gizee fayyite soomanti si galee. Inshallah Akkas ustaaza godhi. Du'aayi naa godhaa fi mee Rabbi haa fayyisu. dhaggeeffattoonni keenyallee du'aayi naa godhaa. Aya, Rabbi haa fayyisu inshallah. Abshir, maani fayyiti, Rabbi haa fayyisu. Immoo furijiin nyaachuu ittiin dhiisinaa. Ittiin dhiisinaa. Inshallah. Ayya ayya. Galatoom. Ah, galatooma ayya. Yeshii maal jetti mee yeshiin Yeshiin tun? Obboleessi kiyya kiristaanaa ni kana godhuu hin danda'u jetti. Yeshii, obboleessi kee ka kiristaanaa ni kaasi godhuu hin danda'u fi shari'aa teenyatti. Shari'aa teenyatti nama gartee dubartii islaamaa takka ta'e islaamoyte abbaan nikaa godhuu hin danda'u. Abbaan yoo kiristaana ta'e namni nikaa godhu qaadii, qaadiin nikaa godhu akkas. Nusayba binti Ibrahim. Si bira jira gaayite. Ayya. Sawwaan jettu suma beeku. Warra Suudiin kana Rabbi haa gargaaru, wallahi yaa sheekh, nama rifachiisa. Ee, Rabbi haa gargaaru. Beektaa, nutillee waan kana waan keessan beekne, beektaa, biyya takka waan irraan beekne nikaa wanni fatwaa godhuun hin ta'u. Akkasii dhugaa. Warrummaan achi jiru Warruma achi jiru haa gaafatanii. Deebisaa isaa Wanni kun dogongora keessa nu nayxi. Nama dila kanaa dhaggeeffata. Takkittiin nuti asirraa baafnu alaaka biraa anumaatti wanni itti alaakama malee waa takka isaan. Kanaafuu sheekotiin achi jirtu ni jirti. Isaanumaa gaafatanii dubbii hedduu nama agartee durraa takka. Fatwaa sheekotiin ichi kan iddoo jalaa deeman ofirraa. Maaliif jennaan, amma salaata eegaa buluudhaaf halkan kana guutuu ta'a bulan. Sa'a 2tti kan biraa yoo magriba salaatan ilaa sa'a 6 bakka ni ta'an ishaa eeggachuu. Ishaa irraa hoggaa baan subii eeggachuu ta'an. Osoo akkas jedhanii bari'aa hojiin isaanii ganama rakkisa. Dubbiin dubbii akka maleetti Rabbi waan haa lamaan laaffisu. dachii isiniin jettu fudhadhaa inshaallah. Akkas. Maaliifannaan laal namni kun ni dhama. Kaan akkana jaan, kaan kana jaan, kaan akkana jaan. Itti heddummeessuun gaarii. Wanni keessa naqan. Amma atillee fatwaa biraa hoggaatti kan ite sheekotii isaaniitii hojii faallaa akka dur beekanii itti deemu jiran san irraa faallaa hoggaa Akkas. Hirriibuma hanga duraan rafan sanuu dhabuun mala. Saniifuu ayyee, inshaallah Rabbi isin haa laaffisu obboleeyyan keenya, wallahi akka namachi jiruu tokkotti hedduu nama gaddisiifti. Dhugaa. Ibaadaan Rabbii egaa dhiisuus hin taatu, numa jajjabaadhaa, Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi haa gargaaru. Jannata kanaa qaaliidha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiin tiyya akkas jetti. Biyya teenna irratti sheekkoleen teenna yeroo haadhaa fi abbaa keennaa nasiyaa yaadan, yaa abbaa manaa kan haadha manaa fuutee biyya namaa ergattu, yaa abbaa durbaa kan durba tee silaa gurgurtee ajirii ittiin argattu kannaa qaraasifattee kan biyyaa baastee birrii isiin ergite as teessee nyaattu, boru gaafii Rabbii jalaa hajaa hin baatu jedhanii gorsan jechuudha. Akkasumas haadhaa fi abbaan keennaa yeroo achii gayyaa'anii jedhan yeroo duraatiif booyanii yoo achii gabbaan maal jedhanii, kun isheettichi mamaraa teesirii shee ebelu ergataan jiru, haaji ebelu ergataan jiru jedhanii jechuudha. Sheetticha sanitti zanni'aa'u dhaqan jechuudha. Dhugamaan Rabbiin haadhaaf abbaa keenya nu jalaa gaafata. Dhumatte? Dhumatte. Wanni jiru ikhwaanii, Rabbi nama haa sattaru, Rabbi nama haa gargaaru. Namni gartee bikkuma takka taa'ee dubartii gartee bikkuma fedhetti ergatu. Fedhuu Ameerikaatti ergataa kophaa. Fedhuu Awustiraaliyaatti ergataa, fedhuu biyya Arabaatti ergataa, waa biyya Arabaa qofaa miti. Namni gartee kophaa dubartii gartee ergatu wanni kun hin ta'u. Dubartii kophaa erguun ta'u. Jaarsaa hojii kanni jaarsaa hojii adeemtu. Masuuliyyummaan dardanaa isaa qaba waan ta'eef, gaafa waan Rabbiin irraa dhorkite lage abaarsa Rabbii jala. Irraa gaafatama, irraa gaafii irraan bahu. Waan micoon tun dalayde biyya Arabaa dhayitee waan isin dalayte. Biyya Ameerikaa dhayitee waan isin dalayte gaafii jalaan bahu. Dhuga wanni jaan. Duba sheekh abaluu ni ergataa, sheekh abaluu maarreedhaa, haaji abaluu, haaji abaluutti yoo jalagadhaa jette shari'aan. Sheekh abaluu yoo ergate sheekh abaluu laalladhaa hin jenne shari'aan. Sheekh abaluu yoo intala ergate sheekh abaluu ni ergataan tuni daliila wallaalaati, kazaraa cabaa jedhaniin. Sheeniin dogongorre Muhammad. Kazaraa cabaa. Eh? Sheeni dogongora hin qabne Nabi Muhammad. Ee, rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi. Kazaraa cabaan wajadna alayhi abaanaadha tun. Kazaraa cabaa. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله Bardoo nama ija hin qabne. Waan Rabbiin buusee fi jala deemaa wayita jaaniin, wajadna alayhi bal nattabi'u aabaa'anaa jaan. Abbootii teenya jala yaana. Ee, maarree jala yaana. Sheekh abaluu irra beekanii. Sheekh abaluu faan maarreemi, sheekh abaluu kee abbaa kiyyaa yoo karaa irraa bee sheekh abaluu keetiif atilleen maa salaama wanni kasiin daleettu. Odoo kitaabni Rabbii kana jedhu qaala sheekh fulaan jechuun khaxara. Abdallah ibn Abbas maal jeen? أقول لكم قال الله قال رسوله أتقولون قال أبو بكر وعمر. أبو أني خنينني ربي في رسول كان جي سنين جوتي ودون سنين جو إسن أبو بكر عمر كان جي أبو بكر كان جي إتني لقى ربي سنة الروفسين جين لقى ربي سنة الروفسين. تنافو شيخ أبلو نرقتو، حاجي أبلو نرقتو، شيخ أبلو تلا رسين جت شريان. Sheekh abaluu jala deemsin jette, haaji abaluu jala deemsin jette. Haaji yoo intala Suudiitti ergate, sheekh abaluu yoo intala Suudiitti ergate, ati ergachuu qabda. Hada laysa bidaliil, laysa bidaliil. Shari'aan haraami jette haraam, dhoorkitee dhoorkite. Abbaan gaafii jalaan bahu intala kophaa gartee biyya fedhetti ergate gaafii jalaan bahu, akkasi beekaa. Rabbi nu asattaruu. Gaafii itti aantu dabarree, gaafii ayya takka, lama, sadii, afur, shan, gaafii hanga tana keessummeessinee nagola dhaammanna. Assalaamu Nuti soomana qabnaa, dadhabnee jirra. Yoo jiraanne walitti deebina insha Allah. Iftaan fa'a boruu gaafii gaafadha. Abboleeyyan kiyya, nun komatinaatii gaggabaabsaa gaafadha. Rabbi isiniif haa laaffisu. Yoo ifii diddee deemte, amrii abbaa jalaa bahuu hin qabdu. Amrii jaarsaatii fi amrii abbaa jalaa bahuu hin qabdu intalti. Baddee yoo ka deemte, abbaan odoo quba hin qabne, san itti gaafatamti, isiin gaafatama jalaan baatu. Gaafa mana isaanii jirtu abbaalleen itti gaafatama isiirraa, haatilleen itti gaafatamti, obboleessillee. Ta jaarsa jalaa deemte gaa san aasiya jallattuudha san. Jaarsa itti gaafatama. San jallattu hanga feete salaattuus rabbi irraan qeebalu. Nama sadeen salaanni isaanii hin qeebalamne keessa. Akkas alaa kasiiti. Odoo jaarsin deemin jehuun yoo deemte, khatarun aziim. Hada laa shakka fi Amma dhalik. Fakkeenyaaf duraan deemte, isallee egaa waatti ergite araarsitee jirti. Amma immoo hoottuu osoo jiruun soomana kana layyoo soomante jalaa diddee kam ishee ibaadaan si Sanuma aasiya jallattu. Ibaadaan sii qeebaltiin qabdu. Jallattu qeebaltiin qabdu. Shakkii malee. Rabbi rahmata Shakkii nuuf malee. haa godhuuti. Nagayaan jaarsa bira soomanu. Isinii himne nuti. Sossobdanii yoo isinii hayyame hayyame yookaan Yookaan barcaatti ergi cal godhi. Yookaan gali yennaan galum. Yoo riyaalatti gad darbite ni usanninu. Mi'eeffatee. Wayillaa yookaan akka taatu si beeka. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, ustaaz keenya, gaafiin qaba. Gaafiin tiyyalleen, inshallah, nabiyyiin awwala ergame nabiyyu Adam no nabi Adam immoo nabi Nuh? Akkasumas inshallah gaafii biraa, Faaxumaan binti Rasuulillah Gaafiin tun gaafatamte. abbaa manaa ishii Aliyyiidhaaf gaafa duutu, intala obboleettii ishii kan taate Zeenabaa, intala Zeenabaadhaa kan taate Umaamaa akka fuudhu dhaamteef. Na'am, inni intala akkamitti obboleettii niitii isaa intala ishii fuudhuu danda'a? Aliyyiin jechuudha. Umaamaa akkamitti fuudhuu danda'a? Intala haati mana sahaboo taatuuf akkamii fuudhuu danda'a? Faaximaan dhaamtee fi isii fuudhettee ni biraa duuti. Waan kana dhageessanii? Dhageenya naaf hin galle gaafii. Faaximaan gaafa du'uuf deemtu Aliyyiif Umaamaa intala Zeenabaa intala Rasuulaa Dhaamtee jirti. fi duutee. Dhaamtee jirti. Duraan dhaamsa kana gartee Faaximaan dhaamte moo hin dhaamne irraan beeynu. Irraan beeynu, waan irraan beeyne irraa fatwaan goonu. Takka sani. Taan immoo nabiyyiin gartee nabiyullaahi nabiyyiin dura ergame Aadami, nabiyullaahi Aadami. Rasuulli dura ergame immoo nabiyullaahi Nuhi. Awwalu rusul, anta awwalu rusul jedhaniin. Ergamaan duraan Nuhi. Ka gartee Nabiyyiin duraatis Aadami. Nabiyyiin dura Aadami. Akkas. Akkasumas illee gaafiin biraa, nabiyyuun alayhi salaatu wasalaam gaafa Abdullah ibn Ubeyyi adda dureen munaafiqaa du'u Himnee finnu baay'ee nu dhaabbata guugaan. Alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullah. Bona gee maal mirri baaqate moo? Rabbi si haa fayyisu. Nin soomani nin si'a. Waggaa quufan nama quufe garaan tokko baay'ee. Maashaa Allah, ayyee furaan dhiyaatte immoo ni fayyitatti. Sheekha biraan jira. Sheekh Anwar biraan. Yoo qabaatte gaafadhu, namni garaan dhukkube ni furamu akkamii? Ayyee, gaafii qabaachuu baatte gaafadhu. Niin dhufa. Ayyee, assalaamu alaikum. Ayyee. Uffata isaaniitiin, qamiisa isaaniitiin kaffananiitiin awwaalanii irratti salaatan. Akkamitti inni duree munaafiqaa ta'e rasuulli irratti salaatuu fi uffata isaaniitiin kaffanuu danda'anii? Inshaallah, gaafiin tiyyatan akkasumas illee gaafiin afraffaadha. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Abdullah ibn Ubay ibn Salool, ra'iisul munaafiq beekamaadha, badaa Abdullah ibn Ubay ibn Salool jechuu. Ergamaan rabbii maaliif qamisa isaa mudawwar itti kaayee saniin gartee kafanee tayyattu. Galata gartee Abbaas mana gartee Abbaas ibn Abdul Muttalib gaafa gartee mudawwaritti ta'u dhabamee Abbaas uffise Abdullah ibn Ubay ibn Salool galata san galchee fi yaa Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi dhugaadha. Mudawwar gartee uwwisee qamisatti kaayee akkasii awwaale naan eegaa jeellee. Ilmi isaallee ammas Abdallaa hedduu nama gaariidha. Hedduu nama gaarii. Kanaafuu Rasuulli hedduu galata galchuu waan gartee fedhuuf Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi namayyuu gartee namoo waa isaa godhee galata galchaaf ergamaan rabbii salawaatu rabbi salaamu alayhi. Waman lam yashkuri naasa lam yashkurillah sababaan sanii jechuudha. Abdallaa ilma tokko ni qabaam isa Abdallaa. Abdallaa naam jabaa akka ajaa'ibaa. Akka qalbii isaallee ni eegee jira ammas. Akka mucaa isaallee qalbiin hin cabne. Akkas. Munaafiqa jechuun nama islaamaa fakkaata yoo ilaaltu imaama maratee deema mudawwara uffatanii salaatanii soomana. Nama kafarsiiftu sanuu. Hedduu hamaadha hedduu hamaa. Nama gartee alaa mana diigu ofirraa harkanii keessaa gad diiguun harkanii jalsan turre hamaa. Munaafiqa jechuun nama keessa jiraatee amantii tana diigu. Nama san isaniif qixaanni isaallee hammaata. Akka kaafiraatti chibee hin darbamne. Saniif Rasuulli gartee sallallahu alaihi wasallam galata isaanii deebisaniif. Walaakin haa ta'u malee kaafirarra munaafiqa irraa hamaa. Kitaaba Ahmadiin Jabalsan dubbisa. Nifaaq innaa munaafiqoch. Suuratul Falaq Madiinaatti buute moo Makkaatti buute? Makka buute hayya. Madiina. Madiina buute? Gaafa Rasuula Siiriin itti hidhamtu dhuftee jira. Makka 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 Makka. Gaafa Rasuula keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi Labiid ibnul Aasam Siirii itti hidhanii turan akka Siiriin firraa hiikuuf Jibriilii fi Mikaa'el bira dhufanii itti qara'anii turan. Gaafa osoo Makka jedhanii buute tun hayya. Inta waa'ee gartee Faaximaan uumamaa dhaamtee fi san ilaalla. Gaafiin tun gaafii Fatihaa na fakkaatti. Fatihaa ilaallee sii deebifna inshaallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ustaaz nagaa fintiya sakkana jetti. Haadha manaatii waliin siree takkarra rafnee firaasha takkarra jechuudha waliin rafnee afata minxaafii takkarra waliin rafnee wal qunnamtii goone. Wal qunnamtii achirra goone kaanee dhiqannee dachaanee siree wal qunnamtii irra goone yookiin minxaafii wal qunnamtii irra goone sanirra dachaanee yoo qaama qullaa waliin rafne qaamni keenya fi minxaafiin dura As-salaatu wassalaam ala rasuulillah. irratti wal qunnamtii goone sun wal tuqu yoo wal tuqe nin xahaaramoo nin najisaa jechuun fedheeti gaafin tiyyata awwalaa tanaa gaafin tiyyata lammataatis. Bishaan achirra bu'e yoo qaama Bishaan keenya achirra bu'e san yoo deebi'ee nu tuqe. Namni tokko gartee haati manaa abbaan manaa jaarsa jaartiin siree irratti firaasha irratti wayita walitti daaman yoo bishaan gartee gannaqame maniyyiin jechuu isaan irraa bahu yoo ka gannaqamu taate deebi'anii eega gartee qaama qullaa yoo karafan taate maniyyiinsa yoo qaama isaanii irra bu'e qaama najisu. Dura inni xahaara maniyyiin xahaara. Yoo gartee qaama ka tuqu taate boodaguma qaama dhiqatan huccuu sanuu yoo gartee maniyyii yoo irra buute qaama kee dhiqattee yoo karraa mul'attuu taate huccuu san uffatee salaatuu danda'a. Jechuun qazirummaa isaa jibbuudhaaf irraa balleessuu yoo taate Balleessuu taate malee najisummaa fi kan najisummaa hin qabu. Najisaa Akkas obboleessa kiyya. Kan najisaa qallaa hoggaadha manaatti hojjetan taphattu sirraa boosani. Sana eeggadhu. Manaatii tana waliin wal qunnamtii goone isiin Safuu wanni jaamaan dhiqanne jiru. ani garuu ka'ee dhiqadhee salaatee yoo itti deebi'e qaamni kiyyaa fi qaamni isiin hin dhiqanne garuu qaam an dhiqadhe isiin hin dhiqanne qaamni kiyyaaf ka isii kun yoo wal tuqe akkamii asirratti qaamni kiyya hin najisamoo akkamii xaara qaba aniin kun yeroo sanii jechuun fedheeti gaafin tiyyata tanumaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii bareedduu gaafatee magan hin jinaane. Ati qaama dhiqattee inni qaama dhiqatee mire? Inni dhiqate isiin Ati isiin qaama ati qaama dhiqattee yoo isii qaamatti maxxante isin najistu. Wayi qaamni si Isin najistu. yoo qaamni si guutuun najisa ta'e qofa. Qaamni sii guutuu yoo najisa ta'e malee ammas janaabdaa waan itti jiruuf waa takka gartee akkas tanaafuu safuun jaamu wanni kun qaanfii miti wanni qaanfataan jiru. Isin yoo gartee dubartii biyya Arabaatii fi dhiira gartee biyya Arabaa Araba ta'anii jechuun sheekootii isaanii wayita gaafatan osoo afaan Arabaa beektanii dhaggeeffattanii gaafii isaan gaafatan ni ajaa'ibdan. Wallahi waan mataa nama Ni qabachiisu. ajaa'ibdan Afaan si gartee qabachiisu. akka malee jaarsi kiyya akkana na godha akkana maarreedha maal sirri gaafatan sirri deebisaaf sheeknillee. Googiluma kana seenee namni Arabii beeku gaafate. Yoo Siigalee laalu gaafii dubartoonni gaafatan. akkas tanaafuu gaafii dubartiin Arabaa biyya Arabaa dubartii biyya Arabaa gisee nu ta'e Oromoon baanu beete gaafii gartee dubartiin Arabaa sheekottii isaanii ta'a ulamaa'ii gartee afaan Arabaatiin wayita gaafattu osoo dhaggeeffattanii u'uu mataas wanni si jaa dhiqaanfattanii tun barumaa takka teenya tunumaa akkasi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba, gaafiin kiyya gaafii lama. Waa gaafii lamaan irraa takka gaafii Ramadaanaati. Ramadaana keessa ba'ada aduun sa'aa aduun zuurii geesse boodan dhiqannaan bishaanii akkam ja'a? Biyya Suudii keessatti gammoojjii saaraa keessa waan jirruuf bishaan dirqama ilaa makriibatti firatti nayna. Lammaffaa, gaafiin lammaffaa waa'ee kijibaati. Kijiba kanarraa tokko, biyya Suudii tana keessatti qaamaa kijibduu faddalfaazii yookiin sumaalee jenneen, sumaale jennee ittiin fayyadamna. Kanarratti Rabbiin maal nuun ja'a? Gaafiin lamaan an qabu tana. Assalaamu alaikum warahmatullaahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee. Namni biyyaa bahu irra guddaa wayita biyyarraa bahee biyya biraa gizee jiru irra guddaa kijibaan addan bahu. Kunummaam gizee biyyaa bahee jechuudha. Khaxara. Kijibni kun guba ka shari'atti dhoorka. Qaamaa Somaaleetti warri gartee UN gartee akkana akkana Masri qabii, Keeniyaa tana qabii. Kijibni ka karabaattaa uffatee deema. Sigalee Keeniyaa qabii. Especially Keeniyaa, Masri, biyya Arabaa qabii, biyya yuutti jechuudha. Kijibni uummatarraa adda bahutti hin jiru, rabbummaa yoo nu sattare malee. Kanaafuu kijibni haraami haraami. Sanii achitti waan biraa istifsaala isinuu ni beektan. Kijiba kijiba eegi, kijibni haraami haraami eega jaan haraamu. Ka biddeenaatii fi ka maalree hin qabu. Kijiba gartee biddeenaa jecha kijibnaa, maarree jecha kijibnaa wanni jaamaan jiru. Kijibni eega kijiba haraami jaan haraami. Sanachi jala dhahi kunne bira. Kalamadaa qaama dhiqachuu, guyyaa gizee soomana qabdu qaama dhiqachuun, soomana wayita qabdu. Feetu ganama dhiqadhu, feetu zaabooda dhiqadhu, feetu asrii dhiqadhu, feetu gizee azaanuu deemu daqiiqaan 20 gizee haftee dhiqadhu. Anytime yeroo feete qaama kee dhiqadhu. Wanni walitti soomanaa walitti hidhaa takka hin jirtu. Akkasi beekaa. Shawaa kaas akkas. Hayyee, gabroota Rabbii, insha Allahu ta'ala yoo jiraanne iftaa walitti deebinaa. Akkuma isiniin jennetti, warreen garee oomishtoota abdii biyyaa keessa jirtan gaafii teessan guyyaa boruu gaggabaabsaa gaafadhaa. Dhiiraas haa ta'u, dubartoota keenyaas haa ta'u, hundummaan keessanuu gaggabaabsitanii gaafachuu ni dandeessan. Gaafiin teessan akkuma nu bira dhufteen yoo gaggabaabbattee dhufte, gaggabaabduu irra xiqqoodha durarra goonee sadarkaa itti aantu akkas akkasii wal duraa duubaan isiniif dhiyaatte insha Allah. Amma yeroon teenyaas akka waan deemtee jirtuuti, gaafii teessan tan haqamiin tan bira jirtu keessaa gaafii shanii tobe. Gaafii shanan tana dhiyeessuudhaaf yeroo hin qabnu insha Allah. Furaanis akka waan geessee jirtu fakkaatti. Anis xiqqoo as gaditti hin gala, garaan xiqqoo gad deema lafa. Saniifuu amma gizeen deemuu na barbaachisa. Osoo karaa wanni geessanatti hin geenye, saniifuu jajjabaadhaa nu jiraadhaa. Shaabaana kanarraa illee hanga Rabbi isinii laaffise soomanaa isiniin jenna, sunnaa nabiyyichaa jiraachisuuf sallallahu alaihi wasallam. Akkasii Rabbi isinaa gargaaru, waa hundaa'uu khayrii irratti Rabbi isinaa tiisu, jajjabaadhaa jiraadhaa. Insha Allahu ta'ala gaa soomana dur aduu jabeessennee furuu turres kana hin furru jaatiin yaddaa qaceellotti warri reetiisitanis. Lola Badiri, Fatii Makkaa kana hunda Ramadaana keessa lolan nabiin takka gartee wanni lolarra jabduudhaa hin jirtu. Gaala tiisuuf hiree tiisuun caa teessee tiisita, yoo isiin fagaatte qofa kana walitti deebifta. Hangasuma kana yattanii soomana hin furinaa isiniin jenna, jajjabaadhaa jiraadhaa, Rabbi si wajjaa jiraatu. Hujii jabaatte hunda Rabbi isin haa laaffisu, obboleeyyan keenya. Nasriin biyyatti isin haa galchu, ibaadaa jabeessa. Yoo diin kana jabeessine keessaa baana waa hundaa'u. Kara diin keenya haa deebinuu, diin keenya haa jabeessinu isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.